maaliif yoo arrabsite yoo oromummaadhaaf haasoftan ta'e yoo dhugaa ta'e nama akka isas hin dhiisina. Nama jawaarii mana hidhaa keessa jiru deemee isin bira haasaa isinitti barbaadu. Isinin buloo wallahi isinin buloo. Okkee natti bilbilinaati yoo bilbiltan bilbilaa garuu rakkina qabarrumaan ba'a garuu hin bilbilina asirra na dhaggeeffadha booddee barreessaa achirratti miiseejii irratti kalas maqaa isaatu wallaaleyan. Kanaaf jennaan bilbiluu dhiisaa hogguu namni isinitti haasa'u bilbiluu dhiisaati kottaa asirratti nama dhaggeeffadha. Gandummaa hin faarsinaa yoo tokko ta'uu ta'e ilmaan Oromoo yoo tokko ta'uu ta'e tokko ta'an yoo gandummaa faarsu kanas nutis bakkuma jirru hundaa isinis harsii jedhaa wallaggas wallagga haa jedhu jimmas jimma haa jedhu shawaanis shawaa haa jedhu walloonis walloo haa jedhu yoo gandummaa ta'e ilmaan Oromooti dhiiga ilmaan Oromoo gannamu garuu isin of ol qabdanii nama gadi hin qabina namni hundinuu tokkuma. Yoo baqqalaa yoo kamaaliin ol qabdanii abiyyi gadi qabu kun waan fakkaatu. Mucaa biyya keenyatti dhalate nama biyya keenyaati inta wanta kanaan jiru nuyi kan jawaariin faarsinuuf biyya keenyatti dhalate kan nuti jawaariif hin duuna jawaariin hin jaallannaa jawaar keessa keenya kan nuti jennu jechuudha ijoollee dhumti jimma inni jawaarii jimmatti dhalate moo jimmatti dhalate inni keenya inni keessanii bar keessanumantu waan haqaa dubbate waan ta'eef deeggarra khalaas kanaaf jawaariin jaallanna nuti. Yoo isin diddanii immoo gandummaa keessanii biyya keessan qofa faarsuu ta'e yoo isin arsii qofa faarsuu ta'e kalas nus jimmaan faarsii. Gandummaan faarsinaa dhugaa rabbiyaan isinitti hima. Yoo dhugaa ta'e ilmaan Oromoo bakka jirtu hunda hiriira baatee ijaa jirti isinis yoo baatanii haasa'uu dadhabdan us jedha kalas hin haasa'inaati. Us jedha dhiisa. Gandummaan eenyuun fayyade mee adaraa rabbii sana natti himame eenyuun fayyade? Oromoo gaduma qabe malee Oromoo ol hin qabne kana ta'uu bara namni gandummaa faarsitan Oromoo gadi qaba malee gandummaan ol hin qabu. Oromoo tokkoon godhu hin diiga malee kan gandummaa qofa faarsitan jechuudha. Kanaaf jennaan gandummaa qofa hin faarsinaati. Namni hundinuu namni tokkuma namni adda miti. Dhugaa gisee gaafa akkana dhuma bakka wantuma tokko kalaas gaafa inni harsiidhaaf haasa'u bakka namatti dhaga'ama maafanis jimmaaf waan haasofne kalaas erga gandummaa ta'e nama jechisiisa. Garuu jawaar keessa keenya jawaarii keessa keenya jiru jawaarii mana hidhaa keessa jiru akkamiin gandummaa faarsinaa? Wanta akkasii hin ta'u dhugaa rabbii. Isinii galee? Kanaaf jennaan yoo biyya faarfanna jettani biyyuma biyya keenya faarfanna. Yoo biyya keenya hin faarfannu nama miidhamee faasofna jettani namuma miidhamee faasofna nutis. Akkasii moo akkasii miti? Jawaar mana hidhaa keessa taa'a. Adakku bakka inni tokko kamaaliin deeme miti. Paartii bilchiginnaa keessa dhaqee makkate miti. Kalas adeemu kalas dhiisaayis. Achuma haa taa'u inni maal isinii godhe sila inni. Kadiriin hin arrabsitanii. Kadiriin shaqaalaa biyya Arabaa keessa sarraatinyaa biyya Arabaa fuudhee itti bilbilee dhabee jara affeeruuf turee. Miidiyaa isaa irratti jettanii arrabsitanii isa haqa dubbatuun arrabsitanii isa gara ruurii godhee immoo paartii adda addaa barbaadatu immoo hin jajjay akkas taanaan abiyyiis hin tuqina. Dhugaa rabbii yoo gandummaa ta'e dubbiin abiyyiis hin tuqina. Yoo gandummaan ta'an tokkummaa ta'e immoo inni jimmaas faarfamuu hin qabu inni harsiis faarfamuu hin qabu kan mana hidhaa jiru qofti bahuu qabu. Ilmaan Oromoo tokko taatanii waliif dubbattanii bakka jirtan hundaa waliif dubbattanii kan mana hidhaa jiru qofa baafachuu qabdan. Nama guyyaa guutuu shamarraa arrabsaa oolutu gandummaa faarsuu gadi ba'e.
والله بينا ما أرسل شير قدن وعمد الدفع شير قدن كنت تاسون انتو حاسال صبانا ساجر عمال وان إن دم ما إنجال للنفين دبتارا وان هما فكينيا هارت جمّا بيكو قف جتشون برباد ماليف بيا ميدا من أمبيكا كنما ميدا من أمبيكا وان تيف قروا عن جواري من هيدا كيست جرو حدث بوريس إنمان بوها في جواري جتشو جواري من هيدا كيست جرو عن غندما ينفارسوا يو إني بيك مالي جواري من هيدا كيست تاء أتش كيس من دكانا كيس تاء ilmaan oromoo abdatee galee ka'ee mana hidhaa keessa taa'ee boohu anis taa'eetan boohaas as taa'een boohanis isa kan maaliif gandummaa faarsitan sa'aatii inni hidhamee jiru keessa ani ilmaan oromoo abdadheetan galee ani oromoo abdadheetan biyya kootti deebi'ee jedhee haasa'ee jira inni isinii galee siisa kan maalii gandummaa faarsitan warri gandummaa nurraa dhaabaa kalaas hin barbaannu hin feenu. isini biyya tokko gandummaa ofii faarsu biyya ofii faarsu biyyi tokko immoo hin haara bakka hin dallana kamaa maafan biyya koo hin faarsine jedha kanaaf jennaan biyya keessa yoo faarfattan biyyuma keessan faarfadhaa qaba. Sifi kola qalbii isaanii hin cabsin jalaa isaaniin tolii yoo san si tolaa itti hammaannaan rabbiin si lolaa itti hammaannaan rabbiin si lolaa. Yeroo si waaman jalaa waadhu maal godhu jedhii dhagii gaafadhu sagalee gaariin itti dubbadhu isaan dubbisuuf jecha filadhu. Ijoollee sheer gootan sheer godha daddafa sheer godhanii daddafa yoo sheer gootan itti qabeetiin dubbadha itti dabaleeti yoo hin goone amma dhiisee dambaa nama lamatti naasaa namni sheer gochuun beekni dhugaa rabbi na jala deema. Deema dhugaa rabbi isa isinii wayya baha. Namni sheeriin beekni deema na jala baa hin barbaadu namni tokko na jala hin taa'ina. Gandi tokko faarsanii gandi tokko otoo gandi tokko faarsanii ganda tokko ol kaasanii otoo gandi kan koo akkas jedhame qaata sila addunyaa wal gahe. Garuu ganda tokko faarsuun hin jiru na bira abadan dhugaa ani hin faarsu ani ganda tokko qofumaan nama raadhe nama deeggaru garuu nan deeggaraa ganda tokko qofumaan hin faarsu maaliif gandummaa na jaadha kan oromoo gadi deebisu taa'ee kan oromoo gadi qabu ijoollee dhugaa rabbii gandummaa malee waa biraa jira. Kan oromoo mataa keessa rukutee gadi deebisu gizee hunda kan oromoo amaara jala bulchu kan oromoo amaaraaf sagachiisu gandummaa malee waa biraan jiru. Yoo dhugaa haasa'u ta'e kan gannama deebisu kan gadi nama qabu kan biyya isaatiyyuu gadi nama qabu gandummaa kanaaf gandummaa nama faarsu itti barreessaatii nurraa dhowwaa abeeti nama gandummaa faarsu nurraa dhowwaa hin feenu nuti gandummaan barbaanna. Kanaaf jennaan namni tokko immoo jirtan namni dhuftanii keessaa nama sosodaachiftan dhugaa rabbi an sodaa dhiiraa hin qabu dhiiraan sodaadhu dhugaa rabbi
bineensa malan dhiiran sodaadha. Asirratti gudii keessan isinii baasa dhugaa rabbii. Sagalee keessanillee hatta fideetiin achirran poosata, okkee? Nama dhuftanii jalaan nama sossodaachiftan jechaadha. Sagalee keessan fideetiin gadhiisaa. Dhiirri dhufee isin sodaachisu waan shamarraa dhabartan. Dubartiin isin sodaachifti. Gandummaa faarsuu dhabee jennaani. Wallaan gandummaan faarsu nama gandummaa faarsu yoo namni tokko gandummaa faarsu jiraate khalaas ani hin faarsu abadan. Garuu an Jawaahirii mana hidhaa keessa jiru abadan biyya koo hin faarsu du'een bada malee dhugaa rabbii. Maaf dubbiin haqaa dhokata maaliif? Kan keessaan dhuftanii nama sossodaachiftan dhugaa rabbii isin dhiirummaa dhumayyuu hin qabdan. Waalaikum assalam. Nama sodaadhu bee. Dhugaa rabbii nama sodaadhu. An bineensa baddaa keessaa natti dhufu malee nama akkasiin deemee akka kootii moo. Dhugaa rabbii ani sodaadhu nama. Jawaariin hin deeggariiniti. Abiyyi deeggar. Giddiidha moo? Giddiin jira. Kanaaf jennaan namni ijoolleen na jala jiran sheeriin beekan waan ta'eef gaafa isin sheerii bartan dhufee isinitti hima, okkee? Meerri namni Jawaariin deeggaru meerri namni Jawaariin deeggaru jirtanii dhugaa rabbii namni Jawaariin deeggaru na jala hin jirtan tokkoon keessa hamma isin jalaa of jalaa isin yaasaa isin fixa. Otoo jiraattanii qaata sheer gootan, okkee? Hin jirtan kanaaf nama dhiiga ilmaan Oromoo ganna deeggaru of jalaa yaasu khalaas maal na gootan. Yookaan sheer gochuu yookaan dhiisaa baha isa isinii wayya. An nama tokko ol deebisee nama tokko gane an Jawaarii mana hidhaa jiru isinitti hima asirratti isinitti hima. Viidiyoo hoon gadhiisuu dhiisallee asirratti isinitti hima. Yoon Jawaariin deeggaru dhiise. An sodaa namaan qabu wallahi Jawaariin immoo sodaa keessanii jedhee namni na sossodaachisee namni gadi na qabee siin gorraa siin ajjeesanaan jedhee jennaan an dhufee nama bira Abiyyi hin deeggaru maal giddiidha. Giddiin jira. An gandummaa hin faarsin jedheetanii hin faarsinaa jedheetanii ijoollee harsiitti dubbataara malee ijoollee harsiitti kanaaf hin dubbataa jira malee an sodaa namaa hin qabu. Wallahi hin deeggaru Abiyyi giddiidhaan hin deeggaru. An nama keessaan dhuftanii na harrasitan nama keessaan dhuftanii sossodaachiftan asirrattan isinitti hima waan barbaadan fida. Okkee? Namni tokko abbaddeen du'een bada malee gaaf tokko yaa Abiyyi hin jedhuan. Wallahi laabii nan gorra'ama malee. Abiyyiin bakkee taa'ee biddeena nyaataara bar. Abiyyiin bakkee taa'ee bishaan dhugaara. Abiyyiin bakkee taa'aara bar. Jawaariyoo inni immoo isa jira beektaa mana dukkanaa keessa taa'eeti achi ifa rabbii kajeelaa jira. Annamaa ifa rabbii keessa jiru hin deeggaru ammas boris. Kanaaf na sossodaachisin dhaqiti surree kan keessan mukatti dhaate achitti sossodaachisa. Dantaan qabuan wallahi isin sodaadhee miti kan kaameeraa zoorsise immoo. Okkee? Isin sodaadhee miti. Garuu mul'adheen jira viidiyoo achi bahees mul'adheetiin jiran garuu jechuudha. Amma waan hojiirra jiruutiin kaameeraa naannessee jechuudha. Ani dhiira
ati shamarraadha ati dubartiidha immoo ayoo abiyyi hin deeggarre dhufeen si ajjeesa jedhee natti kakatu dhufteen ajjeefta malee barbaaddu bakka feeten galchita malee wallaahi abiyyi hin deeggaru hin beeku abiyyi ammas boris yoo Jawaar mana hidhaatii baafame ana abiyyi hin deeggaru garuu hin arrabsu yoo Jawaar mana hidhaatii baafame Jawaari mana dukkanaa keessa jiru isaa achi taa'ee ifa rabbii kajalu abiyyi keessan fudhadhan mataadhaan garagala kotta amma keessaan natti kakadhaan asitti baay'ee ishinitti hima wallahi kotta keessaan kanatti kakadha sodaan qabu naanna sodaa surrii hin qabu dhugaa rabbii surrii namni dhuftanii na sodaachiftan jechuudha surrii keessan qunxaa keessan isa jalaa baasaati mukatti dhaachitti reeba ana rukutuudhaaf sa'aatii maal isiniin jedhuyyuu anin mana maan sodaadhu rabbiin malee maal ishiin asirri dhuudeen namatti hin kakatina jazba of jala xaragee isin yaaseetiin jedha malee nama natti kakatu minaamne akkasii garagala abbaan feetan dhugaa rabbii maal isin maa inni giddiidhaan kun nama waamtanii giddiidhaan kottu abiyyi deeggari jechuun jira kottu abiyyi jaalladhu mucaa biyya keetti jechuun jira an mucaa biyya kootiiti abiyyi nama biyya kootiiti garuu nama biyya kootiiti dheem faarsu nama raadhe maaliif garuu immoo nama biyya biraatii immoo gandummaa faarsu hin fedhu ammas yoo jarri gandummaa faarsu ta'e anis gandummaa kootti hin deebi'a gandattan deebi'a Jawaari immoo mana hidhaa keessa jiru nama ifa keessa jiru hin faarsu nama biddeena gad bahee nyaatee waan barbaade maraxee nyaatu ani hin faarsu hin deeggaru akkas ta'u bara okay yoo isinitti tole akkasitti bara yoo isinitti hin tolle dhiisa yoo isinitti tole warri jalaan naa dhuftan bishaan itti dhuga yoo isiniif ta'e yoo isin gubi yoo inni didemmoo baasaa tufa ammas kotta jalaan naa arrabsa ati abiyyiin deeggartuu abiyyiin deeggartuu sin ajjeesaa abiyyiin hin deeggartuu feesbuuka keen gubaa nan sodaachisin feesbuuka an wallaahi feesbuuka meeqan qaba beektani meeqan qaba an hunda keessan jalayyuu isin jalan jira hin amantanii garuu isin jalan jira hunda keessan annan qaba feesbuuka kana malee kan biraas nan qaba garuu feesbuukiin koo gubateedhaaf an onnee koo keessa Jawaar hin baaseen gatu du'een bade malee gaafa Jawaar mana hidhaatii bahee miidiyaan isaa banameefi jedhee gaafas nama abiyyiin faarsu garuu bakka nama jedhee dhumanni isa isinii galee kanaaf jechuudha nama gandummaa immoo faarsu nurraa qabaa hidhaa ijoollee harsii nama biyya keessan keessa taa'ee ani nama biyya kanaati an nama harsiiti an nama wallaggaati garuu immoo isa biyya jimmaa gadi qabee isa harsii ol kaasa nama jedhu qofa qabaan nurraa hidhan feenu isinii galee dhaqanii mataa nu naannessitanii dhugaa rabbii bakkuma dhaqnu dhabne bakkuma lixnu dhabne yoo asiin dhufne isa jimmaaf jedhee nama arrabsu yoo asiin dhufne isa harsii jedhee nama arrabsu yoo asiin dhufne Jawaariin mana hidhaa keessanii isin indaanqoo hiidanii jirtan seetan moo yookaan immoo saree hiidanii jirtan seetan kan isinii isa ilmoo namaatii bar kan mana hidhaa keessa taa'aru kan isin nama bakkee irra deemu faarsitan nutti kan nama biddeena ifatti bahee nyaatu faarsitanu jechuudha bar kan isin hiidanii jirtan saree miti nama malee saree seetanii kan hiidanii lafaa qabdan saree seetanii saree miti okkee ilmoo namaati gaafa tokko immoo jechuudha Jawaar gaaf tokko immoo hin bahaa gaafa inni bahu sana hin boossan imimmaan buustanii namni amma isa jibbitan imimmaan buustanii boossan dhugaa rabbii isinii galee
kanadha mana hidhaa keessa nama keessanii saree seetanii bakkee irraa immoo gandummaa faarsitanii jettanu kan hidhamee jiru Jawaari malee Jawaar abbaa keenya malee saree miti akkas ta'uu bara. Yoo saree hiitanii jiraattan yoo immoo indaanqoo hiitanii jiraattani indaanqooniif sareen hin hidhamtu hiika. Kan isin hiitanii irratti taphattani bakkee irratti immoo gandummaa faarsitanu Jawaar Muhammad malee Jawaar Minilikii miti akkas ta'uu bara. Sarootiin kun sareen siluma nama hiiti. Sareen siluma namni gadheen nama sodaatti bar. Gadheetu nama hiiti. Namni nama hiitu sini galee gadheen nama hiiti. Hammas isinitti himtu. Borri dabaleen isinitti himtu. Kan nama hidhu gadheedha malee ilmoo namaatii miti maaltu dhufu. An kanaafin Jawaarin jaalladha beektani. Jagnummaa isaati waa inni hidhameefin Jawaar kan koo lubbuun koo sirratti habaatu jedha malee. Isa namni dhufee Abiyyi deeggaruu didde sin ajjeesa. Feesbuuka kee guba. Wallaahi feesbuuka gubuu dhiisi. Anayyuu qottu gubi. Andantaan qabu. Garuu hadhas boris kan isin hiitanii jirtan. Kan isin mana hidhaa keessanii jirtan. Ilmoo namaati. Isayyuu ilmoo namaa keessaa kan akka kootiiti miti. Isayyuu ilmoo namaa keessaa isii akka kootiiti miti. Isayyuu ilmoo namaa keessaa isii akka keessanii miti kan isin hiitan. Mana hidhaa keessanii dororaartan. Ilmoo namaati Jawaar. Jawaarin hiitanii paartiin taanetti dhaqxanii makattanii gandummaa kan faarsitan jechuudha. Dura Jawaarin mana hidhaa keessaa baasaa ka'a. Sini galee? Jawaarin mana hidhaa keessanii akka buchillaa saree bakka irra wal nyaattaniisi. Dhiigni ilmaan Oromoo hin gannammaa. Ilmaan Oromoo kan dhiiga isii gannaqaa jirtu Jawaariif jetteeti sii galee. Isin immoo garaa keessanii jettanii birrii yuutuubii guddifachuu jettanii Jawaarin gadi qabdan. Ittiin taphatina ilmoo namaatti. Gaafa tokko immoo dhugaa Rabbii ani isinitti hima. Dhugaa Rabbii isinitti hima. Jawaar mana hidhaatii bahee jennaan arguuf jirtan. Hinuma laalla garuu. Hinuma laalla. Hinafu haqqiin hinafu. Kan amma isa hidhee isarratti sirbaarutu bor mana hidhaa keessa bu'ataa hin argitan. Akkasitti bara. Maaf gaafa Jawaar hidhamu maaf hamma Kamaal keessa naqee paartii sanatti makannaa kan ol fuutanii samaayii keessanii achi mataa ganamaaf galgala nu raaftanu isin. Jawaariif maaf hin boosanu isin garuu. Isin Jawaar harsiidha miti kan nuti ijoolleen Jimmaa kan Jawaariif booharu Jawaar ganda keenya ta'eedhaafi ganda keessanii bala harsii keessaa dhalate Jawaar. Harsii keessatti dhalate. Mucaa harsiiti malee mucaa biyya keenyaati inni. Nuti kan nuti isa dhiifnee Abiyyi dhiifnee dhufnee Jawaariif iyyinu. Waan Jawaar hin jaallannuuf waan gandummaan feeneef waan tokkummaa feenuuf isinii galee. Dhaqee haadha keetti kolfati immoo namatti hin kolfini. Deemna bira jazba. Akka nama saree hidhee jiru taphattanii isin taphattanii. Angandummaan faarsu kanaaf sheer gochuun isinitti jabaata. Ani immoo yoo maal ta'e du'ee tan ba'a malee Abiyyi hin faarsu. Wallaahi Abiyyi hin faarsu. Abbaan barbaadan kottaa keessaa waan barbaadan naan jedha. Miiseen jara isinii banaa jira. Waan barbaadan naan jedha. An Jawaarii mana hidhaa jiru haadha kootiin hunaasa'u yoo barbaadan. Ma haati koo xaqlaa ministeerii hin ta'in hin faarsuun yoo Jawaar hiikame malee. Maal taphatti kun gadi baatee miidiyaa irratti. Dhoqqee daakuu isinitti tole dhaqaatti dhoqqee bukeessa akka ijoollee sabiyyi dhoqqeetuma. Okay? Isa isinii wayya. Kanaaf jennaan namni na dhaggeeffatan galatoomaa isiniin jira. Viidiyoo kun namni bira geessa share godha. Okay? Ittima. Warra maaf Abiyyiin deeggarre maaf Jawaariin deeggartee maaliif Jawaariif duutaa si ajjeefna jettanii natti kakatuuf share godha. Okay? Ijoollee qaqqaalii dhageessaniittu. Harsii deeggarii Jawaar deeggartaa sin ajjeesaa. Way du'a.
otoon du'a sodaadhe wallaahi otoon du'a sodaadhe gaaf tokko asirratti gadi bahee hin haasa'u. Gaaf tokko gadi bahee asirratti hin dubbadhu. Angaruu du'a hin sodaadhu. Namni du'a sodaatu barra miidiyaarra bahee namatti hin haasa'u sii galee. Anadhas Boris hamman biyya duniyaa kanarra jirutti jawaatanu hin dhageessa. Nus jettanii namatti bilbita. Hin buloo kamtan na biratti. Kadhaadhaan namni kadhatee gara nama jeesutti nama geessa. An kadhaadhaan nama jeesu bira hin naqu nama raadhee. Akka nama saree hidhee jiru inni isin saree hiitan seetammoo waan isin hiitanii jirtan ilmoo namaati bar. Kan isin hiitanii jirtan Jawaar malee saree miti okkee? Akkas ta'u bara. Ilmoo namaa hiitanii ta'in mataarra nutti hin dalagin nurratti hin dalagina. Dura Jawaariin baasaa mana hidhaati. Paartii feetan keessa lixanii deeggaruu dandeessan garuu Jawaariin mana hidhaatii baasa. Ilmoo saree hiitan seetanii ilmoo namaa hiitan malee. Dhugaa rabbi al tokko na aarsitanii. Biyyuma isaa keessa ta'ee biyyuma isaa keessatti namni dhalatee guddatee ka'ee nama ollaa mana isaa keessatti dhalateef jedhee immoo Jawaariin mana hidhaa keessa keessanii as baatanii jechuudha. Nama kaleessa garaa isaatii jedhee dhaqee paartii saree itti makate jettanii dhuftanii gandummaa nurratti hin faarsina. Yoo isin gandummaa faarsuu ta'e nus gandummaa keenya ganda keenya faarsina jimmaan faarsina kalaas. Yoo akkasii nuti koo Jawaar biyya keenya keessatti dhalatee guddateef miti bar. Garuu Jawaar haqa dubbata waan haqa dubbatuuf waan jagna ta'eef. Beektaa namni amaarri jibbitu nama jagna bar. Nama dadhabdee jibbiti amaarri. Ana amaaraa wajjin hin du'u. Yoon du'e Oromoo wajjin du'a malee. Akka nama saree hidhee jiru, akka nama saree mana hidhaa keessa kaayee jiru, akka nama ilmoo daanqoo wayii hidhee Jawaariin mana keessa hidhaa keessa keessanii dhuftanii nutti albaatan as baatanii. Hin ta'a akkasni. Abiyyiin ikkoo ilmoo biyya keenyaati. Abiyyiin biyya keenya dalate barra. Abiyyiin keenya. Abiyyiin dura hojii gaarii hojjetaa ture. Oromoodhaaf. Gaafa sana inni kan nama Oromoo guutuu kan Oromoo kutaa 12ti. Gizee sana jechuudha. Hamma garuu kalaas hin dadhabe maal goonaree nama dadhabe immoo kottuuti deeggarii giddii sin ajjeesaa sinudhaa sin gorra'a namaan jechuun jira. Yoo isin Jawaar deeggarte jettanii najjeeftan wallaahi ana biyyiidhaa du'utti Jawaarii du'uun fo'adha. Jannatan galaabar annama azaaba galuuf jedhee immoo maaliif hin ajjeefama? Wallahi annama ustaaziin tokko ustaaza kana hunda dhiisiiti. Nama muslima ustaazni kun deeggaruu dhiisan wajjin nama deeggaruu manna ustaazni tokko haqa abbaa sanaa ilaalee hoo inni deeggare ani isaa wajjin hin deeggara. Nama raadhe ani hin deeggaru. Maaliifuu jechuudha. Kan isin mana hidhaa keessanii jirtan ilmoo saree miti Jawaariin gadi nuu dhiisa. Kan nuu dhiisa. Isin biddeena nyaataatanii ifa keessa teessanii. Garuu inni immoo maal nyaataara? Jawaar maal nyaataara? Eenyutu dhaqee ilaalaara? Akkamitti jira? Maalirra rafaara? Maalirra taa'aara? Isin garuu algaarra raftan. Kunoo tiraasii of jala keessanii ciiftan. Caammaa bareedaa kaawwattanii deemtan. Sa'aatiitti dhanna keessan dhiqattan. Sa'aatiitti ilaa. Sa'aatiitti maal isinitti qaama keessan dhiqattan. Sa'aatiitti dhuddanii nyaattan. Waan suusii keessanii. Jaartii keessanillee hammattanii rafaattan. Kalaas. Isa kan maal jaartiin Jawaar kaleessaas dheengadda kasaftee dheengadda haasoftee waa'ee abbaa manaa isii haasoftee jennan maaliif isii gabbaatanii arrabsitan? Hin yaadde kalaas hin yaadde. Jaarsa isiitii bar maaliif hin yaadne dhugaa rabbii jaarsa isiitii. Kanayyuun baroo jirti kan maraattee uffata ofirraa baaftee hin gatiin isii. Yoo dhugaa haasa'u ta'e. Kanaaf jennaan namni giddiidhaan immoo ganda biraa gandummaadhaaf jettanii bakka tokkotti nama harkiftan dhiisa. Wallahi du'een baha malee an waan barbaadan jedha. Waan feetan natti godha waan barbaadan waan jaalala keessanii waan itti milkooftan wanti isin itti milkooftan hoo jiraate namni barbaade waan barbaade gochuu danda'a. An Jawaar kan koo lubbuu koo nafsii koo nuufa dhiifamu gannuu dhiisa nuu hiika kalaas ha hiika maafi ta'e.
maaliif hidhama Jawaar hidhame kalas hidhame miti maa inni isin achiifachii qaqqabamuuf inni achiifachiif qaqqabamuuf maaliif yoo itti faradame ta'e takkatu itti faradu yoo immoo nama ajjeese yoo inni badii balleessee hin jiraan gadi dhiisu maa inni isin ilmoo amaaraa achi keessa keessanii ilmoon amaaraa Jawaar kottu bayi Jawaar kottu gadi akkasitti mangistiin si waameera inni isin ilmoo amaaraa Jawaarritti taphachiiftanuuf maa inni isin gurbaa amaaraatu Jawaariin kottu mana hidhaati bayi kottu firdi beetitti dhiyaadhu kottu firdi beetirra baqa kottuutti gali mana hidhaatti jedhee mana dukkanaatti deebisaa mana dukkanaa keessaa baasa ilmi minilik jechuudha amaara bar Jawaar Abiyyi qofa miti kan ikkoo mana dukkanaa keessa geessee hidhee kan achi keessaa baasee immoo hammas fidee kan Jawaariin fuudhee geessee makiinaatti ol diccisee mana firdi beetitti dhiyeessaaru eenyunni Oromoodha amaara bar akkam amaaraa nama Jawaaritti taphachiiftan Jawaariin achifachi deemsiftan Jawaar amaaraa gadi biyya abbaa isaa irratti amaaraa gadi ta'e Jawaar keenya wallahi gaafa tokko hin argitan Jawaar immoo mana hidhaatii hin ba'a achitti hin hafu garuu immoo hin yeellaatan guyyaa isin yeellaatantu jira namni hadda Jawaarin mana hidhaa keessa keessanii amaaraan deddeebiftanii amaara itti kolfisiiftanu isin rabbii olii miti Jawaar hin ba'a hin gammadina hidhamee hidhaatti hin hafu namni hidhamee hidhaatti hafe hin jiru Baqqalaanu hidhamee ka'ee hidhaadhaa bahe Jawaar immoo hin ba'a yoo moonni nama dhugaa nama ajjeesee nama balleessee yoo inni balleessee jiraate yookaan itti farada yookaan gadi dhiisa isa mana hidhaa keessanii gandummaa faarsuutti kaatan ijoollee harsii dhugaa rabbiyaan isinitti hima gandummaa hin faarsinaa Jawaarii fiyyaa otoo inni mana hidhaa keessa taa'u otoo amaarrii akkas meeshaa afaan wal dabarfattee kottu makiinaa kana keessa gali firdi beetitti dhiyaata qaxaroon kee hadhaa jetti saree amaaraatu jechuudha akkas jettiin Jawaariin gadi deebiftee ammaaliin gubadhe beektan isa Jawaar hidhameen guban isa amaarrii makiinaa keessatti ol deebiftee makiinaa keessaa gadi buuftee hammas fiddee mana dukkanaatti deebiftee hammas mana dukkanaa keessaa fuutee baatu kanan gubadhe an Jawaarii malee dhiirri duruma hidhama wallahi dhiirri duruma hidhama ijoollee barra dhiiratu waa balleessee hidhama garuu kun immoo Jawaar jechuudha gatii mataa qabuuf gatii nama barate ta'eef gatii eenyuun hin dadhabe barra gaazexeessaan hin dadhabaniimis kanaaf geessanii hidhan an kan na gube isa amaarrii mana hidhaatti geessitee deebiftee mana hidhaa keessaa fuutee hammas firdi beetii irratti dhiyeessitee fuutee akka udaan isii goote Jawaariin udaan isii goote sii galee udaan sii qofa fuutee shinti beetii geessitee achi gadi baafti miti Jawaariin akkas godhani sii galee kanatu na gube hammas boriis ani deeggaru Abiyyi hin deeggaru abadan du'een badamane namni keessaa nuftee na sosodaachiftu surrii kee mukatti dhiite achitti xeebbay wallahi hin deeggaru hin beeku ana Abiyyi khalaas hin beeku maaliif hoo jettan Jawaarii mana hidhaa keessa taa'ee mana dukkanaa keessa lafarra rafuu ana ammaan algaarran taa'aa jira tiraasii of jala kaawwadhe Jawaar immoo isa jira beektanii lafarra simmintoo qorraa jechuudha manni hidhaa isaa hin xiraa ijoollee dhugaa rabbi manni hidhaa hin xiraa achi keessa jira Abiyyi Jawaar nan beekan mana hidhaa sini gale manni hidhaa anaaf nan beeka maal akka ta'e manni hidhaa nan beeka otoo hin arginii miti argeetiin isinitti maara malee sirriitti hin beeka mana hidhaa maal akka ta'e mana hidhaa keessa ammoo manni hidhaa Jawaar itti hidhamee jiru jechuudha bakka maaliif isiniin jedhee isinitti himu wallahi laazim bakka baay'ee lubbuun ofii baasi nama jechisiisu keessa hidhamee jira saree achiin dhuftee immoo Jawaar Abiyyi deeggarittee na arrabsiti diqaala hin deeggaru wallahi hin deeggaru hin beeku Abiyyaa keessan an Jawaar nuufa baafamu hammas nan iyya boris nan iyya Jawaar mana hidhaati nuufa baafamu kana qofan iyyaan khalaas waa biraan haasa'u
Giddiin jira. Namni giddii nama qabu jira. Jawaariin seetamu. Isa rabshaa kaasanii afaan harkaa gattanii waraana keessanii geessitanii mana dukkanaa keessatti ta'e. An biyya Arabaan jira bar. Biyya keessa hin jiru. Dimokiraasii Itoophiyaa keessa dimokiraasii jira. Dimokiraasiidha jettanii nama biyya Arabaati biyya alaatti gaggalchitanii kaatanii mala maalii qabdan ofiisi kan nama hiitanii nama garaftan. Baay'ee nama aarsisan dhugaa baay'ee nama gaddisiiftan. Amba huyyuun barbaanne adda garuu waa'ee gandummaa jiraafiin gandummaa dhiisaatii jawaarii fi sagalee ta'a jedhe malee naannoo huyyuun barbaanne. Jazba maan namatti bilbiltiin jedhe anu hummanni calcattee namatti bilbilti. Calcattee qalaas. Anna naaraara jawaarii fi naaraa ibiddan bahaara hamman duutti naaraa fisa. Namni isinitti toluu didi. Bishaan aliyaandii tokko gixximitti godhaa dhugaa. Namni isinii ta'e liqimsa. Iftanii ana jalaan nan arrabsina. Ana najjeesuudhaaf waggaa 700 bakka hin jiru barbuu isin barbaachisa. Tokko jedha. Isa yummoo ituma bukkee keessa hin jiraadhe tiisiisa narra teessu narraan kaaftan. Maaliif ani qeerroo jawaari malee ani qarree jawaari malee qarree abiyyiitii miti isinii galee. An qarree abiyyiitii miti. Qarree jawaayiri waan ta'eef tiisiisa narraan kaaftan. Sii galee eenyutti makadhee jira seeti? Hin beektanuusi. Gaafa namni koo waa hassabu malee dhaqee namatti hin makatu sii galee. An paartii bilchiginnaan deeggara seetanii kan natti kakattanii. Yoo sagalee ta'e yoo akkam ta'e hamma as jirutti immoo viidiyoo inuma waraaba. Hamma as jirutti gaafa deeme qofan dhiise sii galee. Dhaqa surree keessan tukuta anaa miti. Hin deegga kadhaadhaan sossodaachisaadhaan wallahi biyyan jiru sinitti nima kottaa. Dhiira yoo taatan kottaa maal godha hin nuftanu. Otoo dhuftanii hin nuftanu kalaas maal isinii godhan. Eenyutti makadhee jira seetan kan isin du'a naaf hawwitan. Eenyutti makadhee jira. Hin beektanu. Bukkee jaarmarroon jira beektan. Jaarmarroon asiin jira. Anas asiin jira. Namni jaarmarrootti makatee takkaa du'ee galee hin beeku sii galee. Itti naa himaa ijoollee dhugaa rabbii. Namni jaarmarrootti makate sii galee. Namni gara marrootti butate. Amma ta'e itti qilleensa uyyu. Tisiimni dhuftee irraan teessu nama dhiisi. Namni dhufuu dhiisiti tisiimni dhuftee ittiin buutu. Giddiidhaan immoo kottuuti. Ati jimmaadha. Kottuuti abiyyi keenya nu deeggaroo hin jettani. An giddiidhaan. Nama raadhe najjeesuu fi dhufee najjeesuu fi isin ikkoo nama jeeftanii maqaa rabbii. Akkas mataa konkolaataa argatuu fi. Waraana Eertiraatiin isayyuu. Itoo waraana Oromoo ta'e bareeda beekta. Waraana Eertiraatiin mataan irraa gachisiisuu fi sammuu na hiikuu fi warabbal kaabaan ta'u abadan hin ta'u. Sheer hin gootanu ijoollee jawaar sheer godhaa. Warri immoo sobdanii piroofaayilii jawaar feesbuuk keessarra godhattanii dhuftanu jechuudha dhiisaa. Nama meeqan isin arge. Dhiisaa isinirraan ta'u yoo dhugaa deeggartan dhugaadhuma deeggaraa sheer gochuu beekaa. Yoo sheer hin goone immoo deema khalas nagaatti salaamu alaikum. Gudiin dhagaye maqaa rabbii. Beektaa an hojii hin qabu akkas hirkadhee taa'eetan kunoo fixe ka hojii. Siduma qarreen jawaar beektaa hojiirra baay'een turtu. Takkatu taa gootee khalas. Isa achitti wal rukuchiiftan seetanii isa Saawud Arabiyaa keessatti wal affeeltan seetanii.
wallahi na dibdanii ummata sin ajjeese jedhee namni sun sodaachisu kanatti makadheetan nama biyya kootiiti jedhee faarsaan wallahi hin faarsu yaa Jawaar ko Jawaar jedhu gamaa fi gamana qorichat maalitti goote namana hin sodaatiin yoo si tuqe nama si wajjin jira qeerroo miliyoonni Jawaar jedhu gamaa fi gamana qoricha maalitti goote namana hin sodaatiin yoo si tuqe nama si waliin jira qeerroon kumaatamni miliyoonni qarreenis miliyoon Jawaar wajjin jira. namni garaa ofii hin dandeenye dhaqee kaleessa paartii jaraatti makatee jennaan namni yoo akkas dhufaara ati sakan malee shaarsii deeggarta sin ajjees dhaqee surree kan kee dhaqiti mukatti dhiiti achitti wallahi kubbee irraa kaasi ana miti garuu kun yoo namni garaa ofii dadhabee dhufee paartii keessan keessa makatee isin faarse isin nama jeesu nama barbaaddani lakki wallahi abadan hin faarsu an Jawaari mana hidhaa keessa kaayee nama tokko haati koo yoo isin xaqilaa ministeerii taate haati kan koo xaqilaa ministeerummaa isii furattee deemti malee ani isin faarsu maaliif hoo jetteen Jawaar jechuun asiin nagalee as keessa dhufee taara la asiin lixe beekta asiin miti asiin lixe Jawaar asiin lixe jechuudha dhufee onnee kan koosa kana basaqe godhee badee achi keessa taa'aa jira yoo an du'e Jawaar na keessaa ba'a ana addunyaarra jirummoo Jawaar na keessaa hin bahu du'ee tan baha malee hin deeggaru abiyyi hin deeggaru maal fidde ituu isin sosodaachuu dhiiftanii otoo isin dhuftanii akkas si goona maal si goona yoo ati biyyi deeggaruu didde yoo ati Jawaariin deeggarte diqaalaa Yamanii deeggartanaan jettan Jawaar immoo Jawaar abbaan isaa oti yoo hin jiranu garuu isaan du'anii natti fakkaata rabbi rahmata isaanii kan godhu Jawaar haadha isaa fakkaata malee isinillee diqaala arabatti haati isaa arabatti heerumanii turan jettani haadha isaa fakkaata malee way abbaa isaa fakkaata Jawaar wallahi haadha isaa fakkaata kanaaf diqaalaa miti ituma diqaalaa ta'e ana diqaalaadhuma Oromoo dhaasa'u naa wayyi bar jagnatu hidhamaam ani inni na gubee keessa koo nama deesse maal ni beektaa isa amaarri firdi beetitti deddeebiftee achi fuutee geessitee mana dukkanaatti tutu sammuu na hiike malee isa inni hidhame baga hidhame maaliif hidhame bakka akkasuma kaa beektaa namni jagni sodaatamaan duruma hidhama mee ati dhiira miti isin dhiira miti mee collee ta'ame namni isin hin jaallatu wallahi isin ajjeesuu isin barbaada garuu dhiira akka Jawaar gaazexenyaan meeqa dadhabee meeqatti deddeebifamee taayee dadhabaa alana waan godhu dhabee qaaraa furatee miidiyaarra bahee qaaraa nyaachuu jammare ila gaaya Jawaar jechuudha dadhabamee ijoollee isinitti hima qaaraa nama nyaachise garaatti kan qaaraa nama nyaachise immoo jechuudha meeshaa wallahi of shugguxiidhaan of nama rukuchisiisa Jawaar garuu nama rafseetii miti si galee formii dhuma isaatiin bakka jagna Oromoof du'a malee ani Oromiyaadhaafan jedhe si galee siluma namni mana ofii qulqulleessee kee dhaqee mana namaa xaraqa ana amma fakkeenyaaf yoon kifilii koo algaa kan koon qajeelchin kan madaamii dhaqee hin qajeelchu maaliif na jala naannattee dhuftee kan koo kifilii koo ilaalti waan ta'eef si galee madaamiin amma kifilii ko otoo na tsadda'in kifilii isii dhaqee na tsadda'u maaliif hin qulqulleessu abadan na jala dhuftee hin laalti yoo inni kifiliin kan koo hin qulqullaahin na baafti mana isiiti qulqulleeffadhu naan jetti maaliif Jawaar kan inni jedheef an Oromiyaaf Oromoodhaaf hin hojjedhe kan inni jedheef maaliif beekta yoo mana isaa bareechee mana isaa kana bareechee ka'e bor keessummaan immoo gaafa inni Gondoriin dhaqee Gondoriin qajeelchu gaafa inni Eertiraa dhaqee Eertiraa qajeelchu keessummaan biyya biraa immoo dhufee jechuudha keessummaan biyya biraa dhufee mana isaa ilaala kanaaf jedhee dida si galee kanaaf jedheeti dura mana koo qulqulleessaa na dhiisaa jedhe
dura oromoo ko oromoo du'aaru kanan sharrii keessaa baasa na dhiisaa jedhe Jawaar maal balleessa miti reena sobe nan sobe oromoo ijoollee nan sobe kanaaf jennaan gandummaa faarsina yoo gandummaa faarsu yoo Kamaal Harsii keessaa bahe Kamaaliif duuna jettanii Abiyyiin arrabsina ila yoo mohii Kamaal dhaqee achitti makatee rahaa dhaqu isa dhiisaa nu Jawaariif duuna Jawaar keenya mana hidhaatii nuuf bahu jettanii tokkummaadha kun tokkummaa falmadha yoo isin immoo Kamaaliif haasa'u ta'e Kamaal keessan isin biraa baana Kamaal nama guddaadha nama biyya kootti dhalatee guddate ani isaafan du'a isaafan rukutame jettan nutis Abiyyiidhaaf duuna Abiyyiidhaaf rukutamna maaliif somna jaadhaan ta'u Abiyyiin biyya keenya keessa dhalate waan ta'eef Abiyyiin keenya waan ta'eef garuu isinii gandummaa faarsu isinii nama biyya keessanii mucaa biyya kootiiti nama guddaadha jedhu Abiyyiinis nama guddaadha bar innis nama guddaa garuu isin yoo gandummaa dhiiftanii asliidha kan gandummaa kaase kan gandummaa kaase aslii kan kaayiroo jiru jechuudha gandummaa dhiisa yoo loltan ta'e yoo dhugaa tokkummaa ta'e ila Anjimaanis na faarsaa jedhaan jiru Harsiis faarsaa jedhaan jiru Wallaggaanis faarsaa jedhaan jiru Oromoo akkuma Jawaar jedhe Oromoof Oromiyaadhaaf du'aa ijoollee hin sobina gadi baa Oromummaa keessan ibsadha khalaas kan isini kan hidhamee jiru anaa miti kan hidhamee jiru sii miti kan hidhamee jiru saree miti kan hidhamee jiru indaanqoo miti Jawaar isatu hidhamee jira naguba la'an maaliif naguba beektanii dhugaa rabbi maaliif naguba beektanii an amaarumti maaf Jawaariin fuutee achifachii fiddiidha khalaas kana qofa na aasiyaan Amaarri Jawaariin maaf fuutee firdi beetii geessitee fuutee mana dukkanaatti deebifti eenyuun gammachiisuudha kun eenyuun gammachiisuudha Oromoo kun isin ilaaltu utuu isiniiti ani ko hamma nuti algarra rafna nuti biddeena gaarii nyaanna nuti ifatti baanee jirra gadi baanee boolii sa'aatiitti boola'uu dandeenya Jawaariif sa'aatiitti kennamaaf boolii boola'uudhaaf Jawaariif maaltu afamaa beektaa lafa simmintoorra rafaa bar algaa qaba Jawaaratti isin hadda Jawaariin mana hidhaa keessanii leenca mana hidhaa keessanii sareedhaaf ijjitan sigale leenca mana hidhaa keessanii amaara qunceen achiifachi fiiskiti jechuudha meeshaa afaan wal dabarfattee Jawaariin as faraarra'aa jechuudha itti kolfaa Jawaar itti kolfama Oromoo Jawaar itti kolfaa meeshaa afaan wal dabarfattee amaaratti eegaa geessitee mana firdi beetiitti dhiyeessitee achi fuutee galtee ammoo ragaa sobaatti fidan ammoo ragaa sobaa itti fidan isin immoo maal gootan nama dhaqee paartii biraatti makate garaa isaatii jedhee isa nurratti faarsitan sinii galee maaf ta'a wanti kun yoo akkasii nutis Abiyyii keenya abbichuun jimmatti dhalate yaa abbaa koo siifan du'a jechuun wallaalle namni ijoolleen dhufanii Jawaar jedhan jechuudha dhugaa rabbi meeqatu jira abbichuu koo siifin du'a siifin gorra'ama namni jechuun wallaalle hin jiru garuu gandummaa wama tokko namaaf hin godhu bakka dhugaa dhaabbadha bakka sobaa dhiisa yoo falmitan ta'e yoo tokkummaa ta'e nama biyya keessanitti dhalatee guddate hin faarsina akkas taana maafan Abiyyiif Jawaariin faarsaadha Abiyyi konkoo wajjin hin du'a khalaas kanatu na aarsee jechuudha dhiifama baay'ee isinitti taasa'e kanaaf yoo tokkummaa ta'e tokkummaadha sini galee yoo tokkummaa ta'e akkas yoo mu bakka hundatti waamamnee ganda faarsina ta'e nun arrabsina sini galee jimmas harsii tuquun qabu harsiinis jimmaan tuquun qabu kalas gandummaa ofii qofa faarsu yoo harsii keessaa tokko balleesse harsiitti ka'u yoo jimmaan keessa harsiin harsiitti ka'e wal dhowwu yoo jimmaan keessa tokko balleesse jimma bakka gandummaadha miti jimma biyyuma isaa qofa faasa'ee ijoollee biyya isaa qofatti ka'u ni galee wanti isiniin jedhaa jiru malee yoo mohii tokkummaa malee nuti na wal adda hin baanu nuti Jawaariif duuna Jawaar mana hidhaatiin nuuf baafamu nuti wanti nu barbaannu namni du'uu miti minaan namaa balleeffamuu miti qabeenyi namaa diigamuu miti Jawaar mana hidhaatti baahuu barbaanna yoo jettan harka wal qabadhaa tokkuma nu hundinuu yoo moo isin nama abbaa garaa nama garaa isaa
garaa isaa akkana godhatee laa intinii tokko jechuudha. Garaa nama wayii argitaniitu miti. Garicha sana hoo furatee garaa isaa waan itti guutu dhabee dhaqee abbaa fedhe deeggare. Sini galee asiliin as bahee kadiriin arrabsaa mataa malaaxaa jedhee arrabsuu dhiisee gandummaa faarsuu dhiisee nama ollaa isaa faarsuu dhiisee dhugaa haasa'uu qaba asilii kan kaayiroo jiru. Na aarsiyaan. Maaliif na aare beektanii? Ani asii jimmarraa kayetiin jawaar jedha inni maafi kamaaliif jedhee Abiyyi arrabsa. Kamaaliin hin faarsa laali. Kamaaliin hin faarsa. Ijoolleedhaan hin tuqinaa nama guddaadha jedha. Abiyyi garuu hin arrabsa. Maaliif egaa akkasni? Hin ta'u. Dhugaa rabbi angara kootiin naaf hin ta'u. Hin ta'u abadan. Maaliif beektanii? Tokkummaatu bareeda. Yoo tokkummaa ta'e tokkummaatu bareeda. Yoo ammoo adda baana jettan adduma bahaa kalas waliif naasa'inaa. Ijoolleen jimma sinniisanii. Jimma sinniisa. Harsiinis dhiisaan arrabsinaati waliin arrabsinaa. Yoo dhugaa jawaar isin gubee jira hidhaan jawaar isin gubee jiraate tokko ta'a. Yoo jawaar mana hidhaati nuuf bahu jettan ganda keessanii yoo hamma ka'e namni garaa ofiitii jedhee biddeena barbaaddate namicha sana hin faarsina. Nama siif haasa'u faarsi malee nama dhaqee biddeena barbaacha birrii ilmoo ofii garaa ilmoo ofii guutuu dhabee birrii barbaacha isin biraa deeme isa dhuftanii irratti hin faarsina. Kalaas hin barbaanne. Kan isinitanii jirtan kan hidhamee mana hidhaa keessa jiru jawaari bar wallaahi naguba amman du'ee badutti immoo duutee badda jettan malee waan feetan gootan malee an jawaar jechuun dhiisu naguba waan ta'eef biyya abbaa isaa irratti ciicatame waan ta'eef biyya abbaa isaa irratti xiqqeeffame waan ta'eef kan akka jawaar erga hidhame dhugaa rabbi ani isinitti hima erga jawaar hidhame kan nama biraatiin maa boosan isin nama bira nama isinii gadi nama kootii nama akka keessanii yoo dhaqee hidhaatti guurame maaf boosan isin nama akkasii isaayyuu nama biddeenaaf jedhee waan warratti birrii shunkurtii kennu dhabee jedhu faarsitanii hin tuqinaa jettanii nu immoo noowwinaa ka bakka yoo akkas ta'e nuus hin dhoowwinaa jawa Abiyyi faarsina. Hin dhoowwina nus ijoolleen jimmaa tokkummaa hin qabdu ijoolleen jimmaa akkas ijoolleen jimmaa kuulloo nun jedhinaaf isinis ijoollee jimmaa harsiin girrisaa harsii gadaboo hin jedhina maaliif biyyuma keenya qofa faarsanna waan ta'eef misooma jedhamu misoomachuma kana misooma jenna malee garuu hin jennu Oromoo dudduubban deebinu fuuldura jirra fuuldurri keenya ifatti deemne malee dudduubba deebinee nuti Amaaraa wajjin immoo natti bilbileen. Saati anaasa bilbilin si bulookee nufi abbaan natti bilbilta si bulookeera. Nan araara. Waa'ee eenyuun haasaara seete waa'ee kootiif keen haasaara waa'ee jawaarin haasaara akka maddana kuttaala waa'ee isaa haasa'u. Waa'ee keessa kootiif keeti miti kan dubbataa jiru waa'ee jawaarin dubbataara waa'ee jawaar oguun dubbate seefii jala wul hin jedhina hin parparaa'ina. Namni haasa'uu barbaadan keessa booddee kotta haasa'a rakkoo hin qabu garuu natti hin bilbilina. Seefii jala wul hin jedhina seefiin jawaar gaafa ce'e isin muree isin fixa. Sini galee natti hin bilbilina dhugaa rabbi dhiifamaa wajjin natti hin bilbilina khalaas. Irraan bahaa ammaan dhiiseetiin yoo natti bilbilite maaliif natti bilbiluun barbaadu haasa maqaa jawaarin haasaara akka maddana kuttan jawaari bar kan afaan koo keessaa baaru maqaa jawaari malee maqaa haadha koo miti maqaa abbaa kooti maqaa kootii miti. Kanaaf ilmaan Oromoo dhugaa rabbi baay'ee isin jaalladha baay'een isin kabaja warra gandummaa biyya keessanirraa gandummaa faarsu dhukkee irraa kaasiiti bil'ila as baatee arrabsu miti barreeffamaan komentii isaa jala gadiiti gorsi yoo gorsi daandii arrabsi nama gandummaa faarsu biyya koo keessaa dhalate an biyya kooti inni kun nan faarsa hin jedhina abadan. Maaliif ni naarra nutis maa jarri biyya jiraa faarfatanii nummoo maaliif biyya jiraa faarsina biyya jiraa maaf jawaar jenna bar an otoo jawaar mana hidhaa keessa hin jirre haa ta'u an wallahi isinitti himu jawaarii mana hidhaa keessa jiru asiin na baasiti asiin galchiti asiin baasi karaa dhugaarra malee an karaa soobaarra hin deemu jawaariif nan bo'o. Hamman du'ee qabrii dhaqutti hamman xahaaramee addunyaarra ka'utti nan bu'aa. Inni immoo hedduudhaan hin bahaa hin gammada.
malee maaliif hin baa warri jawaar hidhamee jettanii gammaddan yoo jiraattan hin jirtan hin gammadina ilmi namaa hidhamnaan hin gammadin ilmi namaa duunaan hin gammadin ilmi namaa dhukkubsannaan hin gammadina wallahi hin ta'u bor mana keessan dhufa kanadha jawaariin hidhe borsi hidha kanadha ilma obbolaa jawaar ajjees kanadha nu ajjees si galee kanadha ilmaan oromoo ajjees bor imma manuma kee dhagees taa si godhe si jees waan mana kee dhufuuf jennaan tokkoffaa nama dhukkubsatetti hin gammadina lammaffaa nama du'etti hin gammadina sadaffaa nama hidhametti hin gammadina nama kufee cabettis hin gammadina nama immoo akaal godoloo ta'ee dhalatittis sini galee akkas malee isin hadha kaatanii jawaariin korma leenca haati deesse tokkittii deesse bar dhugaa rabbiyaan lama deessetti natti fakkaatu tokkittii deesse bar gaafa deessu rabbiin kan akkamii kennee bitu kan akka jawaar miliyeena rabbi naa kenne wallahi natti tolu miliyeen dhugaa rabbi yoo miliyeena rabbi namaa kenne ta'e naafa kennu kan akka jawaar sii galee hammas boris isaa finaasa goota waan ta'eef kalaas jagna waan ta'eef biyya abbaa kootii hin kennu jedhee hidhamee si galee biyya abbaa kootii hin kennu abbaan koo biyya akaakayyuun koo abaabayyuun koo biyya isaatiif jedhee otoo biyya isaatiif loluu dhiinni isaa gannammee deeme anis dhiinni kan koo gannammiti malee biyya abbaa kootii hin kennu jedhe dhugaadha ammoo oromoon tokko kan surrii uffattee deemtu jagni jechuudha kan surrii ofitti kaawwattee deemtu kan irraan jalatti qunxaaffattee irratti surrii darbattee deemtu biyya abbaasaa amaaratti kennitee deemuun hin jiru biyya abbaasaa oromoodhumatu furata oromoodhuma bulcha hin jiru amaaraa wajjin inyaaka amaaraa gaar aandina hin jedhina oromoo nuti amaaraa wajjin tokkoo miti nuti amaaraa wajjin waliin beeknu amaarri nu jeefte bar amaarri harma nu kutte harka nu kutte si galee nu jeefte oromoo gaallaa nu jedhan inyaa gaallaa dallaniif jedhaan itti deebisa nuti gaallaadha oromoo gaallaadha ijoollee nuti galaati aannan dhugaa jechuun gaallaatti moggaasa kadhaa dhufanii kaanii nu arrabsan si galee kanadha ijoolleen Tigree koo oromoo wajjin hin baate maaliif beekta Tigreen gali jennaan gaafa gali jettu hin galti gaafa gali jettu Tigreen hin galti yoo ati taa'e jette hin teessi kanaaf Tigreen jaallatamte jechuudha gara kooti kun amaarri yoo ati itti dhukaafte malee hoo ati tokkoon isii mana masii keessa deemtee funaante malee amaarri biyya abbaa keetiin gadhiiftu kana bar inya amaraan innooddaalen hin jedhina inya amaraan annooddi anፈልግም ቁንጨን አንፈልግም እንሞታለን እንጂ ጀዲት ዲድ biyya abbaa keetiin kennin biyya abbaa keetiin እኛ ከአማራ ጋር አንተዋወቅም ጀዲ ዲድ ከነቱ ስራ በረድ አና አማራ ወጅኒ ኑቲ አማራ ወልጃለና አማሪ ኬኛ kan jawaar hidhameef qoy kan amaarri jawaar hin jibbituuf maaliif beekta maaliif jibbiti amaarri jawaar beektani himaame maaliif jibbiti mee namni beektan barreessa mee maaliif jibbiti jawaar maal haasa'ee jennaan kan amaarri jibbitee jawaar ittaasar jawaar gadal jedhe kan isin hacaaluu mootuwaal jawaari mimootaal jettee dhuftee finfinnee keessatti finfinneetti nutti dhaaddatu jawaar maal jedhee jennaan kan isin hacaaluu moote jawaari mimootaal jettee dhuftee nutti caffartu isintu tokkummaa dhabe bar isintu wal qoode otoo isin tokkummaa qabaattanii otoo isin wal qooduu dhabdanii otoo jimma harsii jechuu dhabde otooti baalee wallagga jechuu dhabde otooti tokkummaa qabaatte amaarri si sodaatti indee oromoo aandoonuu al jettee si baqatti si gale ati garuu dhiirummaa of hin dhabsiisin dhugaa rabbii isinitti himaa dhiirummaa of hin dhabsiisina dhiirummaa qabaadha baasi amaara biyya abbaa keetiirra harjadhu malee jawaar mana hidhaa galee jennaan jawaar taasirwal ሁለተኛ አይወጣም እንጀዳን ይወጣል jawaar እንዴት ታስሮ ይቀራል እንዴ ጀግና እኮ ነው የሚታሰረው አይደለም እንዴ ጀግና ድሮም ይታሰራል ደግሞ ይፈታል ማን ነው የሚያስፈታው ታውቃላችሁ
ጀግናን የሚያስፈታው ጀግና ነው። ጀዋር ከታሰረ አንድ ጀግና ሲታሰር ሚሊዮን ጀግና አለ ውጪ ላይ። ለዚህ ጀዋር ቢታሰርም ይወጣል። የቁንጬ ልጅ ምንም አትደሰጂ። ጀግና ከታሰረ ጀግና ይወጣል። ታስሮ አይቀርም። ኢትናይ ማሲ ከነቆ ሲገለ ወራ አማራት ኢትናይማ ኢትና ደበርሳ ጀግና ከታሰረ ጀግና ይወጣል። ጀግና አለ እኮ ጀግና ታሰረ አይደል? ከሱ ከጀዋር የበለጠ ደግሞ ቁጭ ብሎ እየጠበቃችሁ ነው። ጀዋሪን ሄቴ ስለ ኦሮሚያ ጉርጉርቴ ኦሮሚያ ፍረቴ በዱፍ ቱርቴ እንጅሩ ኩን እንጅሩ አበደን ይኤግና ለቁንጬ ነው ይሄ የተናገርኩት በአማርኛ የተናገርኩት ለቁንጬዎች አገራችንን ለመውሰድ የሚረባረቡት ለነሱ ነው ይሄ። የለም እንሞታለን እንጂ ጀዋር ቢታሰርም ጀዋር ታሰረ እንጂ ጃርማሮ ታሰረ እንዴ? ወቦ እኮ አልታሰረም። ወቦ አለ። ጀዋር ታሰረ እንጂ ኦሮሞ አልታሰረም። ጀዋር ደግሞ ይፈታል። የቁንጬ ልጆች ምንም አትደሰቱ። ከሀገራችን ብቻ ውጡ። የለም ኦሮሚያ ውስጥ ካሁን በኋላ ኦሮሚያ ውስጥ ኖራለሁ የኦሮሞን ሀገር ወስዳለሁ ማለት የለም። አበደን ይሄ ሊፈጠርም ተፈጥሮም የለም እንጂ ኦሮሚያን አማራ ሊወስድ የለም። ንገሩት ኢትናሂ ማጆሌ ኦሮሞ ማለት ተንበክነን ዮ ጀግኒ ተኮ ሂዳሜ ጀግነቱ ጅራ በከ ጀዲኒ ዮ ሌንጪ ሂዳሜ ሌንጨቱ ጅራ ጀዲ ሌንጪ እኒ በከ ኢሰበከቱ ጫላዩ ኢሰመነ ሂዳራ ሲኒገለ አቀስ ሲኒን ጀዳ ወሪ ነደገፈተን ባየ ሲን ገለቴ ፈዳ ባየ ሲን ጃለዳ ለዚህ ማለት ነው። ምንም አትደሰቱ ጀዳትና ሂማ ምንም አትደሰት የአማራ ልጅ ምንም የለም የትምድ ሰማይ ሙጣ ከዛም ውረድ ጀዋር ታስሮ እስር ቤት አይቀመጥም። ይፈታል፣ ይወጣል። ሲወጣ ደግሞ ታለ ጀዋር የት እንደሚገባ ታገኛላችሁ። ለቁንጬ ነው ይሄ። ilmaan oromoo dura isinitti meera afaan oromooti dura afaan oromooti isinitti me afaan amaaraatti keessa buufadheetiin jira digale ጀዋር ታሰረ አብይ ጀግና ነው ጀዋርን አስሯል አብይ ጀግና ከሆነ ጀዋርን ካሰረኮ ጀግና እስር ቤት አይቀርም ተደሰታችሁ አይደል ጀዋርን አስራችሁ የለም ፈጽሞ የለም ጀዋር እስር ቤት ውስጥ አይቆይም የቁንጬ የለማኝ ልጅ ስመኝ ጀዋር ይወጣል ጀዋር የኦሮሞ ጀግና ነው ጀዋር እኮ ስንት ሰው አለው ስንት ቀሮ አለ አማራ ስለተደሰተ አማራ ስለጨፈረ ሀጫሉ ሞቷል ጀዋርም ይሞታል የሚል ድምጽ ሰማውኝ እኔ እንደዚህ አይነት ድምጽ ሰማውኝ ሀጫሉን ገደላችሁ አይደለ ጀዋርንም ልትገሉት የለም ትታረዳለ እያንዳንዱ አማራ ኦሮሚያ ውስጥ ያለከው አማራ ትታረዳለ እንጂ ጀዋር አይገደልም ይሄንን ወቅ የቁንጬ ዘር ስማኝ በደንብ የሚኒሊክ ዘር የጡት ቆራጭ ዘር ስማኝ እኔ ልንገር የለም ፈጽሞ የለም እንሞታለን እንጂ ጀዋር ታስሮ ማይቀርም ጀዋርን ገለክ ስማኝ ጀዋርን ገለክ ኦሮሚያ ውስጥ ይኖራሉ የሚትል አማራ ካለ ሱሪውን አውልቀክ ባዶ ቆዳህን ትሄዳታለህ እንትን ውስጥ የለም አንሰጥም ኦሮሚያ ሀገር ላይ አንዲች አማራ መቀመጥ አይችልም ከሆነ በኋላ ilmaan oromo share tina goda video ko namni simbiraqabe ቁንጨት share na goda ኦሮሚያ ነገር ወስዳለው ብለክ የተነሰከው አማራ ካለክ ተሳስተሃል የፈለከውን ፓርቲ ደግፍ የፈለከውን ፓርቲ ውስጥ ተገለባበጥ እንደፈለክ አዎ ጊዜ ተሰጥቶካል ጀዋር ታስሮ ከመንገድ ላይ ዞር 2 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
ግን እኔም የምናገረው ነገር ጀዋርን ገለን ኦሮሚያ ውስጥ እንኖራለን የሚል አማራ ካለ ጀዋር እኮ አይደለም እየታገለ ያለው ቄሮ እኮ ነው ከሀገሩ የሚያጠፋ ስንት ጀግና ቄሮ አለ መሰለክ ኦሮሞ እንደ አማራ መሰለክ እንዴ አንድ ነው እስቲ ሁለት አድርጎ የሚል ቄሮ መሰለ እንዴ ያለው ቄሮ ኦሮሚያ ውስጥ ያለው ቄሮ እስቲ አንድ አድርገው እስቲ ሁለት ድገመው የሚል ቄሮ አይደለም ኦሮሚያ ውስጥ ያለው ያ የኦሮሞ ጀግና ስንት አለ ተደብቆ የሚያይክ አንተም ማታየው እሱ የሚያይክ ስንት አለ ለዚህ የቁንጬ ዘር ጀዋር ታሰረ ብለሽ አትደሰቺ ኢማን ኦሮሞ ሲንሌ ተኮታ ኢቲ ፈልመዱ ቢያባኬ ትረት ገንዱማ ኢሲቲ ገንዱማ ፓርሲን ጀዋሪ መነ ሂዳ ከሰኒ አችትኑ ቋምሲና ኢሲን አሲበኬዳ ወልኛቲና ተኮታ ኢሜ ሚ አፋን ከን ከሰን ተኮታ አቲ አማራት ከአ ሲሶዳት ማል አንጀት ቤክታ አማሪ ወይ ደንገ ድፍቴ አንቺ ፕሮፋይል እንትን ፌስቡክ ራ ሚኒሊኪን ይሰኒ ሀርኪሳ ኩን ጭጭቴ ጅሩኒ ፌስቡክ ራ ገዲስ ማል አንጀት ቤክታ አንቺ ጋላን አንጀት ድፍቴ አው ጋላን እንጀዴ ሲገል አኒስ ጋላዳ ጋላዳ ገዲ አነኑ ጊሲን ጀናን ጋላቲ ሞጋፍቴ ካላስ ጋላዳ ገለተቱ ሽሪ እንደቤ አን ጋላዳ ዴት እንደብሴ የጀዋር ደጋፊ አንጀት አው የጀዋር ደጋፊ ነኝ ለጀዋር ነገም ዛሬም ይሞታለው የሚኖርለት የሚሞትለት ጀዋር ነው አው አልክድም አና ማራ ሶዳዴ ወላሂ ኦቶን ቡኬ ኢሲ ጅራድ ነርኩቴ ቲበር አማሪ ቡኬ ነራካቴ አና ነርኩቴ ጅር ማሊፈከ ነርኩቴ ጉያ ብራስ ነቲ አቲ ኦነ ጊጀቴ ቡኬ ነራካቴ ነርኩቴ ጅር አና ማነ ሂዳፊ ቡኩታን አና ፈመከና ሚቲ ማሊፍ ዋንም በሬትን ጅራ ዋንታዬ ለዚህ ማለት ነው ምንም አትደሰቱ ወላሂ ጀዋር ይፈታል እያንዳንዱ አማራ ቄሮ ለቅሞ ያወጣሃል ወደ ጎንደር ትገባታል ወደ ጎጃም ወደ ጎንደር ግባ ወደ ጎንደር ኦሮሚያ ውስጥ ስትመጡ ኢትዮጵያ አገሬ ትላላችሁ ለምን አትሉም ጎንደር አገር ላይ ቁጭ ብላችሁ ለምን ኢትዮጵያ ለምን አትሉ ለምንድን ነው ኦሮሚያ ክልል መታችሁ ኢትዮጵያ የምትሉት ኑቲምበን ኢትዮጵያ ኢሳን ጋፈ ኦሮሚያ ከሰ ደፈኒ ገለን ኢትዮጵያ ጀደኒ ዘፈነን ጋፈነ ቢየሳኒ ደመን ኢንዘፈነን ዋጭ እንብርባኑ ኦሮሚያ ኢትዮጵያ አንድናቲን ቤክኑ ኑት ኦሮሚያ መለ ኢትዮጵያን ቤክኑ ጋፈ ቢየከኛ ደፈን ኢትዮጵያ ወግነት ኢሳኒ ኑቲ መተኒ ገሩ ኢልማን ኦሮሞ ተኩማ ደብደኒ ሽንቶ ፍረት ቦላሲሲ ሽንቶ ፍረት ፊንጫሲ አማሪ ማለት ሲንጀርተ ገሩ ኢሲኒ ተቆታ ይፈልመድ አፋን አማራት ልኪ ሲቲም አፋን አማራ ምንም ቤቱ ቁንጬ ምንም አይሰማም ያለ አማርኛ ለዚህ የለም ኦሮሚያ ውስጥ መኖር የለም ጀዋርን ገሉ ሀጫሩን ገለናል እስክስ ጀዋርንም ገለን እንኖራለን ኦሮሚያ ውስጥ ፍንፍኔ አዲስ አበባ አገራችን ነች ፍንፍኔ የኦሮሚያ አገር ነች ፍንፍኔ አገራችን ነች እንጂ የእናንተ አገር አይደለችም አንዲች አማርኛ አይወራም ፍንፍኔ ውስጥ ካሁን በኋላ እኛ የእናንተ ሰራተኛ አይደለንም እናንተ ናችሁ ከኛ ስር የምትተዳደሩት እኛ ቁንጬ ስር አንተዳደርም እንሞታለን እንጂ እንታረዳለን እንጂ እስከ መች ነው እናንተ እኛ የምትገሉት አማራ እስከ መች ነው ኦሮሞን የሚገለው እስቲ እኛ መተን ኦሮሚኛ ቋንቋ ጎንደሩ ላይ እናውራ ወላሂ ትገልናላችሁ ያ ኦሮሞ ደገሲትኒ ሜ አን ብየ ጎንደሩ ደሜ ቤክ ሜ ብየ ጎንደሩ ደሜቲ አፋን አማራ ተኩዱበት አፋን ኦሮሞ ወላሂ ቀበኒ ሲሄደን መነ ሂዳ መነ ጥራ ቦሊን ትቦላ ሙከሰ ቀበኒ ሲሄደን ሲገለ አፋን ኦሮሞ ቃሊ ተኮ ዮቲ ደብስተ ቀበኒ ሲሄደን ዮቲ ሻርቢ ከነፈተ ብየ ጀራ ከሰ ደምተ መታኪ ረሻርቢ ፉቴ ደሙ ቀብደ ብየ ጀራ ከሰ አንስቲኒማ ዱጋ ጅርቱ ስቲኒማ ነን አርገማል ነን አነቱ አነራፉ ደሜጅራ መኪና ከሰቲ ሻርቢ ነራፉ ደሜ መታ ዱዋ ደሜር ማለት የኦሮሞ ሙስሊም ነች ናንጀደኒ አማራ ኦሮሚያ ክልል እኮ የኦሮሞ የአማራ ክርስቲያንም የአማራ ሙስሊምም እኮ ይኖራል ማፍኑቲሞ እኛ ለምንድን ነው ኦሮሚያ ጎንደር ላይ ቋንቋችን የማናወራው ኦሮሞ ስሪን ጀደ
mitire isaan biyya keenya keessatti islaamis kiristaanis hin dhufani si gale maata bajara kaawwatanii biyya jaraa keessa immoo musliimni tokko gaafa dhaqu jedhe shaarbii ofirraa baaftee dhaqxa የኦሮሞ ሙስሊም ማንም አይወደውም ወንታ ከሲን ጅሩ ተቆጣይ ካን ቢያ አመንቲ ብራቲ ወጅኒ ተቆጣይ ያ ሙስሊማቲስ ያ ክርስቲያ ያ ወሪ አመንቲ ብራ ወርደፍተን ተቆጣ እንከነና ቢያ ባከሰን ክንጠላት ያማሪ ኡከራ ካሲ ሃደሲዳ ጀዋር ታስሯል ጀዋር ይሞታል አንተ ትገደላለህ ይሄ መንግስት ስለፈቀደልን ነው እንጂ እዛን ቀን መተቃርክን ያረከው ይሄ መንግስት ስለፈቀደልን ነው እንጂ የኦሮሞ ቄሮ የፈቀደልህ እንዳይመስል የኦሮሞ ቄሮ አልፈቀደልህም አንተ አማራ ልንገርህ እኛን የማይወድ አማራ ኦሮሞን የማይወድ አማራ ኦሮሚያ ውስጥ አይኖርም ትግሬ እኮ ግባ ስትለው መግባት ያቃል ተቀመጥ ስትለው እኮ መቀመጥ ይችላል ትግሬ ውጣ ስትለው ይወጣል ግባ ስትለው ይገባል خلاص የሰው ሀገር ነው ያቃል ኦሮሚያ እኮ የኦሮሞ ሀገር ስለሆነ እንደሆነች ያቃል የትኛውም ብሔር ያቃል የማያውቀው የቁንጨ ዘር ብቻ ነው የሚኒሊክ ዘር ስትኒ ኦሮሞ ጉርባኒ ሚኒሊክ ሲንታቱ ኢማም ሚኒሊክ ሐመስ ቦሪስ ሲፍት ከነቤክ ወፍራት ጋፋ ነምኒ ዱበት ሼር ጎዲ ወሊን ከይ ጋላ እኮ አይደለንም እኛ በአገራችን ላይ ጋላ ነን እንዴ ኦሮማት ጋላ ደብየ ከረት ጋላ ሚቲ ብየ ከኝረት ሐማም ቦደ ኑቲ አማራ ተለህም ቡሉ ዱኔ ባንማለ ሂምቡሉ ጀል ብየ ከኝረት ዱፍቴኑ ረጣልባት ያ ጀማ ማል በለሲኔፍ ሜ ማል በለሲኔፍ ማልማ በለሲኔፍ ሜ ኑጋ ፈዳ ማል በለሲኔ ብየ ከኝረት ሞ ሲላኮ ጀረት መታ ጀራ ግዲ ቀበተኒ ይወጅኒ ቡለኒ ጀነ ኦሮሞ መገደል አለበት ኢትዮጵያ ውስጥ ቁጭ ብሎ ዳውን አብይ የሚል መገደል አለበት ሲቱንተማ ኢልማ ሚኒሊክ እናንተ ናችሁ የምትነግሩ እንዴት እንደ አገራችን እንደምናስተዳድር እንደሱ ከሆነ እኮ ጃው አብይ የኛ ነው አገባችሁ አብይ እኮ የራሳችን ልጅ እኮ ነው እንደዚህ ከሆነ ቁንጬ ተሰብስበሽ ግቢ ወደ አገርሽ የለም ከሆነ በኋላ ኦሮሚያ ውስጥ መኖር የለም ይበት እኔ አገሬ ላይ ጋላውኝ አንተ አገሬ ላይ ሰው ልትሆን እኔም ሰው ነኝ አገሬ ላይ ሰው ነኝ እኔ አገሬ ላይ ኦሮሞ ነኝ አገሬ ላይ ሰው ነኝ ካልደሰተክ ውሃ ጠጣበት እኔ ሰሚራ ድንገር አገሬ ላይ ኦሮሚያ ላይ ኦሮሞ ነኝ ጎንደር ሲመጣ ግን ጋላ ነኝ ጎንደር ከመጣውኝ ጋላ ነኝ አው ጋላ ነኝ ጎንደር ሲመጣ ጋላ ነኝ ግን ኦሮሚያ ውስጥ ደግሞ ማጥቅ ጋላ ልትለኝ አትችልም ማን ነው የፈቀደልኝ የትኛው ቄሮ ነው የፈቀደልኝ የትኛው ቀሬ ነው የፈቀደችልኝ እኔ ጋላ አይደለም በአገሬ ውስጥ እወቅ እኔ ኦሮሞ አባቴ ጋላ አይደለም ትገባታለህ ጊዜክ እየደረሰ ነው የአማራ ኦሮሞ ደገይ አፋን አማራቲ አፋን ኦሮሞቲ ዱረናሰ ፊጤ ጅራ ሲገለ አርሳል ቶኮ ለዚህ ማለት ነው ኦሮሞ በአገሩ ላይ ጋላ አይደለም በአገሩ ላይ ኦሮሞ ነው በፊንፊኔ ላይ ሱንም በፊንፊኔ ከተማ በእምብርታችን ላይ መታችሁ ጋላ ልትሉ ልመና መታችሁ ጋላ ልትሉ እኛ ጋላ አይደለም ጋላ እናንተ ናችሁ እኛ አይደለም የቁንጬ ዘር አትሳደቡ ሰው ነን እኛ ጀዋር ስለታሰረ ደግሞ የምትደሰተው አማራ እንካ ጀዋር ቢታሰርም ይወጣል እሱንም በአገሩ ላይ እኮ ነው የታሰረው ጀዋር የታሰረው እኮ በአገሩ ላይ ነው በኦሮሚያ በባቱ አገር ላይ በእናቱ አገር ላይ እኮ ነው የታሰረው እናንተ ማላችሁ አይደለም እንዴ በእኛ አገር መታችሁ የምትታሰሩ እኛ ጎንደር መተናን ታሰርም ሄድ ወደዛ
የጀግና ዘር ነኝ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ አንተ ራስ ግባ ወደ ጎንደር እኔም የጀግናው የኦሮሞ ልጅ ዘና ያልኩ የኦሮሞ ልጅ ነኝ ማንንም የማይነካኝ ማንንም የማይደፍረኝ አማራ ደፈረኝ የትኛውም ዘር አልደፈረንም የትኛውም ዘር ትግሬ ራሱ አልደፈረንም እንደ ቁንጬ እንደ ነፍጠኛ የደፈረን የለም ልንገራችሁ ኦሮሞ ይስኒትኒ ማዳገሰ እንደ አማራ የደፈረን የለም ትግሬ ራሱ እኮ አልደፈረንም ትግሬን ገሊ ጋፈት ጀዱ ገለምቲ ቀሮ ሲጀላ ደሚ ጋፈት ጀተቲ ካቱ ቢየሳት ገለምቲ ካንገሉ በኔ ካን ሲጀላ በሁን በርባኔ ካን ሲጀሱ በርባሉ አማራ ተውበር ወሊ በሪ ቶኮታይ ጅማ ሀርሲ ወለጋ ወሎ ሸዋ ሂንጀዲ ገንዱማን ፋርሲናቲ ቶኮታ አማር ብየ ከሰን ራህር ያዳ እኔ የቁንጬ ዘር አይደለሁም የኦሮሞ ዘር ነኝ ነገም ዛሬም ልንገር ነገ እኔ የኦሮሞ ዘና ያልኩ የጀዋር ዘር የአባጅፋር ዘር ፈታ ያልኩ ነኝ ባገሬ ላይ መተክ አንቺ ጋላ ነሽ አንቺ የጀዋር ደጋፊ ኦነግ አዎ ኦነግ ነኝ ዘና ያልኩ ኦነግ ነኝ እኔ ኦነግ አንደኛ ኦነግ ነኝ ባገሬ ሊሳደብ እንዴ ባገራችን ነው የምንሳደበው ኦሮሞ አንሳደብም ባገራችን ላይ ፉኛን ሲከሰ ቁጣ ከኛቲ ባፍነ መለ አማራ ኑራ ኦፍራ ሃዳ ሲዳ ደጤ ሃዳ ሲታይምቱ ነማህር ማሃዳ ኮቲ ኩቴ harkaada ኮቲ ኩቴ ፋርሱ አንዱ ኤምበደ መለ ሆጉን አላባ ጀራ ላሉ አላህና ደውፍ ጋሲ ገለ ይስንገሩ ከለሰ ቀሮን ጌሰኒ አጭረቲ አላባ ኦሮሚያ ጌሰኒ ፈኒሰኒ እናን አላባ ነማ ኡልፌፈዳ ጀት ማን ኡልፌፈነሲ ከኝ ወጋ መቀገዲ ረዴማን ቱሬ የኦነግ ባንዲራ ይላሉ በእኛ የኛም ባንዲራ እንዴ ኦሮሞ የራሱን ባንዲራ ማያዝ አይችልም እንዴ ኦሮሞ በሀገሩ ላይ መብት የለውም እንዴ ኦሮሞ እኮ ኦሮሞ ነው አንተ በሱ አገር መተክ ዝቅ የምታደርገው አማራ ልንገር የቁንጬ ዘር ትንሽ ራስህን ዝቅ አድርግ ትንሽ በጣም እየደፈርከን ነው ዘረፍ አካኪ ዘረፍ የለም ኦሮሚያ ላይ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ አንተ ራስህ ዘረፍ እኔ የጀግና ዘር ነኝ የኦሮሞ ዘር ሂድ ጎንደር ላይ እኔ ልንገራችሁ የአማራ ልጆች ልንገራችሁ ጎንደር ላይ ሂዳችሁ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ ብያለሁ ማለት ትችላላችሁ ጎንደር ላይ ማለት ነው ኦሮሚያ ክልል ላይ መተክ ደግሞ እንኳን ዘረፍ አካኪ አይደለም ሚኒሊክ የምትለውን ቃል ካነሰክ ትገደላለህ ትወጣታለህ ምን አራቸው ነው ያራሉ እነዚህ ዝም ብላችሁ እስቲ አራችሁን አታሩ ለማይሆናችሁ ነገር ሰውን አትድፈሩ ጀዋር ከታሰረ እስር ቤት አይቀርም ኦሮሞ እትናይም ሲከነቆፍ ጀዋር ሆ ሂደሜ መነሂድ አትነፉ ይኒ ከማ ሀመይኒ መነሂድ አከስታ ኡትሞ ጅራ ለንጪ ጀዲኒን ከምበዳ ከሰከስታይ ሲላሉ ሂንጅራ ጀዲኒን ማን አንጀደ ቤክታ ተቆልፈ በዳ ጃርማሮን ከስ ጅሩ አቢጂን ጉቡ ደንዳአና አንጀደ ወንድ ነው እንጀደ ኒካ አፋን አማራት እናና ሲገለ በዳ ጃርማሮን ከስ ጅሩ ሰና አቢጂን ጉባ ሂነርጊታና አንጀደ አናት ዱፌና አንጀደ በከ ጃርማሮን ጅሩ ጉቡ አሰባረን ጀቹ ሲገለ ጃርማሮን በዱመ ከስ ታሰተ በኩማ ተጭረት ያደ ከስ ጅረ ሰተ ኢኒ ጋፋቲ በዳ ሰና ከስ ደቅተ ቡኬ ከስ አጭር ሲዳበ ደቼ ከሰና ከን ወል ቢቅላ ጃርማሮን ይሰትንምቱ አካ መሮ ዳገይ ጃርማሮቹ ማልጅቹ መምራት አካ አፋን አማራቲ መምራት የቹ ማልጅቹ እቲማ ጃርማሮ ጀቹን ዲራ ጎታ ሃቲ ዴሲ ቶክቲ አካሲ ጀዋር ጀቹን ኢሊ አካስ ኑቢራት ከናፍ ወሪ ገንዱማ ወልቆድ ገንዱማ ዲሲቲ ቶኩማ ፋርሲ ከናስ ባቴ ነማረብሱ ዲሲቲ ነማጎርሲ ነማ ይሆንም ኒደባረ ጅራተ ነማቀጀልቻ አረበድ ኢሳቲ አረብኒው መተኩም ፈየዱ ኦሮሞ ዳወምቲ በርባቺስ ቶኩማዳ ካን ኦሮሞ ገዲ ቀቢ አማራ ጀለ ቡልቼ ከነደ ጀዋሪኒ አማሪ መነሂድ አትገልጭቴ መነሂድ አከ ሰባፍቴ መነሂድ አትገልጭቴ መነሂድ አከ ሰባፍቱ
tokkummaa dhabuu keeti bar kan gadi si godhee kaleessa amaarri Hacaaluun du'e jette si galee Hacaaluun du'e Jawaariin dajjeefna jette Finfinnee biyya abbaa keetii hannuura keerra dhaabbatteeti Jawaar du'a Jawaar nutti mani sanu Hacaaluu dhabboonyee imimmaan keenya hin gogi du'a Jawaar nutti maa ture dhugaa rabbi ijoollee jimma keenya ani isinitti nima waa tokkitti dhiifama naa godha yoo Arsii jibbitan yoo kutaa kan jibbitan Jawaariin du'aaf hin kennina Amaaraa wajjini Jawaariin du'aaf hin kennina du'aa badaa malee sini galee du'ii badi malee jechuudha Amaaraa wajjin dhagee ati Oromoodha bar Oromoo kutaa kaanii wajjin yoo wal nyaatte Oromoon hin sobdi harree wal dhiitti malee ilkaan walirraa hin fixxu walitti deebiti abbaa feete ta'e Abiyyis deeggar Jawaariin jaalladhu garuu jechuudha Jawaariin qofa du'aaf hin kennina Amaaraa wajjin Jawaariin jibbina Jawaar jechuun maal jechuudha beektanii kan of si barsiise bar kan biyya kan dhugaa rabbi kan Oromummaa keessa barsiise Jawaari malee Amaarri tokkittiin Amaarri koo gaallaa siin jedhaatti qeerroo maalitti fudhatan beektaa rabbaashii kan nama jeesu kan nama fixu kan biyya isaa hin jaallannetti fudhataatti bar si galee as baatee Amaarri nutti ijoollee nutti albaati rabbi jedhaati yoo sodaa rabbii qabaattan yoo dhuguma Oromummaan isin keessa jiraatte Oromummaaf falmattan ta'e du'a Jawaaritti hin gammadina du'a badaa malee du'a Jawaaritti hin gammadina ajje hidhaa Jawaar mana hidhaatti hidhametti akka hin gammaddan isin hin jirtan kan gammaddan maaf gammaddu maaf hidhama maal ishi hidhame bakka hidhame sodaatanii hidhani kalaas akka inni bahutti falmi malee yoo haggaayaa sitti nima Abiyyi dhumti kun dhugaa rabbii sitti nima Abiyyi dhumti kun isa dhugaa yoo haasa'u ta'e otoo inni ka'ee bakka biraatti Amaarri waatti goote hin iyyitaniifi wallaahi hin boossanii hin kennina Jawaariinis Amaaratti hin kennina Oromoo ati wal nyaadhu ati wal ajjeesi ati wal fanneesi si galee ati wal ajjeesi ati wal gorra'i Amaara ofitti hin gammachiisin Oromoo koo sitti nima dhugaa rabbi dhugaa jirtu yoo nimee du'e maal ta'ama yoo Amaaratti wal hin kennina nama biraatti nama sanyii biraatti of hin kennina ofii wal ajjeesa ofii wal fannisaa barbaaddan garuu gaafa Amaarri immoo dhuftee asirratti Jawaar taasiroo Hacaaluu mootuwaal Jawaarri himootaal jettu maaf afaan kee zippaatte gaafas maaf du'a Hacaaluu gaajjarata ajjeesanii akkasitti beekta miti namni Abiyyiin deeggara an Jawaari hin jaalladhu jedhu du'aa hin kennin nuufa jiraatu kalaas isin warri hin deeggarre dhiisaa na isin warri hin jaallanne dhiisa kalaas hin deeggarinaani garuu du'aaf hin kennina hidhaaf hin kenninaafi haduu hacinqamu achitti Amaarritti taphattu hin jedhina rabbi jedhaati ammallee biyya keessan keessa Amaaratu jirti bar kan achitti isa hidhee achitti isa deddeebisaan Oromoo miti Amaara akkasitti beekta miti Abiyyiin jedhee ture nama hidhaa jiru achitti qajeelchaa fi isa kan hiikaa jedhe innis itti kennee ka'e garuu hin didan si galee hin didan jarri Jawaariin hiikaa hin jenne inni garuu jarri sun didanii haasaa hin taane deebisan jarri firdi beetii keessa hojjetan Amaaraa bar kan firdi beetii keessa hojjetu kan mana hidhaatti si hiitu Amaara malee kan nama hidhu Amaara malee Oromoon falmee si baasa si kanaaf jennaan of hin xiqqeessina gandummaa dhiisa gandummaa irraa bu'aa tokkummaa faarsa ani fartiin tokko ani fartiin obbolaadha yoon ka'e wallole yoon ammaa ijoollee Arsiitii wallole yoo Wallaggaa wajjin wallole an Jimmaadha walitti naraarama maaliif qaalii tokkoon hin araarfadha Amaara immoo yoo waan barbaade haasa'e naan naraaramtu maaliif anaan gaallaadha gaallaa waan ta'eef Oromiyaan biyya koo waan ta'eef biyya koo fudhachuuf waan ta'eef najjeeftee narra dabarfatti malee dhiifama naan gootu Oromoon akka kootii hoo an balleessa Hon balleessa yoo na rukutellee yoo na madeessellee madaa koo deemeetti naa fayyisa. Nan sobe. Deemee madaa kan koo na akkamsiisee yoo baqaqee naa hodhisiisa sii galee. Amaarri maal gooti ittuu na baqaskiti. Kootii miti gasii ani hin beeku Amaara bakka siin dhufte. Hin beeku anaan gaallaa jedhaan jirtu biyya koo irratti kan gaallaa biyya kee keessa irratti rabbaashii siin jettu. Kan Itoophiyaawwinnati jibbitu haduutu siin jettu.
والله أنا كنا توارق تينا قرّا أنا نرقد تجرت يا ماري الحمد لله ربي كيسا أركان باسي أنا أونا جنان جت أونا جنان جرا أهي مالينتا أوتون أرومو كنا هندا تأيفات متاكوت والله هنجيونا كيفما نتي بالبلا ما جولي كينيا بالبلا نتي بالبلا أما بودن بالبلا ما فرادي لتمالي أكاسي سنين جدا جولي كينيا كيفما نقول أتي يو عندو غوري جرا كيسان نقول سانا نربسينا لفتني كوتا تي نقول سايو عندو غوري جرا جرو نما ما أرومو ديسي أمارا فارسي نانجد وفران أحرجت يسين الربسي أكيسن راكاسي إني كأمارا أمارا يستدد رشال يمل سوكالة مندوب قالوا والله بيشل قالوا والله ألشل منجي لذي أوروميا وستكوجو بلاتشو آراتشو نتارو ጎንዶር አገር አላችሁ ሰፊ መሬት አላችሁ ሂዱ ጎንዶር ላይ ቤታችሁ ስሩ ጎንዶር ላይ ተቀመጡ አገራችሁ ላይ ራሳችሁን አታስከብሩም እንደ ትግሬ እኮ ራሱን አስከብሯል ማንነቱን አሳውቋል ትግሬ እኮ ነው አማራ ለምን አማራ አትሆንም ዘረፍ አካኪ ዘረፍ ኦሮሚያ ለብቻ ነው እንዴ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ አንተ ራስ ግባ እኔ ኦሮሚያ ውስጥ ሆኜ ልልክ እችላለሁ መፍትሄ ነው ግን ጎንዶር ላይ መጥቼ ግን አካኪ ዘረፍ ብያለሁ ዘረፍ የጀግና ዘር ነኝ የቴጌ ጣይቱ የማማ ኢትዮጵያ ዘር ነኝ አይደሉ በኦሮሚያ ላይ አይደሉ እኔ አማራ ቢሆን በኦሮሚያ አገር ላይ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ ብያለሁ የለም አልልም በሰው አገር ላይ አልልም ውሸት ምን ያረጋል እኔ በሰው አገር ላይ በኦሮሚያ አገር ላይ በኦሮሞ አገር ላይ ዘረፍ አካኪ ማን ነው አካኪ ዘርፍ ማን ነው ማንን ነው የምዘርፈው በልሚታው በልግደለው በልጨፍጭፈው አልጨፍጭፍም ገባለሁ አገሬ ጎንዶር አገሬ ላይ ገብቼ ቤት ሰርቼ ይኖራለሁ አገር ትግሬ አገሩን እንዳስከበረ እኔም አገሬን አስከብራለሁ አማራም ቢሆን ግን አልሆንኩም አልহামዱሊላህ ከኦሮሞ ልጅ ነው የተወለድኩት አልহামዱሊላህ ለዚህ ማለት ነው እያንዳንዱ አማራ ግባ ወደ አገር መተክ አጫፍር አገራችን ላይ የለም አካኪ ዘረፍ የለም ፈጽሞ የለም አካኪ የምትዘርፍ ኦሮሞ የለም በአካኪ ከሆነ በኋላ የሚዘረፍ ኦሮሞ የለም ሊወለድም አይችልም ተወልዶም የለም በአካኪ እኛ አካኪን አንፈራ አዎ ይኔም ቆና እናንተ የሚንልክ ዘር ናችሁ አይደለ ዘረፍ አዎ ዘረፍ በቃ ጎንደር ላይ ዘረፍ ወላሂ በሀገራችን ላይ ዘረፋለ እንዴ ኦሮሞ ዱጋዳ አቲ አካኪ ሲቢታ አካኪ ዘረፍ ሲንጀደኒ አካኪ ማይንሲል ዘረፍ ብያለሁ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ ጀደኒ አስባኒኑ ተጨፈረኒ ካለ አጫሉ አጀሰኝ ሲገለ እንታ ቃልቲ ሰነ ያደታተኒ ዘረፍ ብያለሁ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ ጀዳ ደቅጤ አጫሉን ቦርገነመ ዱሳ ደገኝ ጀርኛ መዘረፍ ጀዳ ሲጀሰን nama oromo hincifte kadakka amara argin bekwa tigren gali jennan galchite miti qero biyya sitti galchite miti kan biyya sitti galun bene kan biyya qabne kan biyya isi infene kan oromiya cabsu barbadu kan oromiya nyaachu barbadu ilman amara ilma minilik ilma kunce hadaraw jara kasiti nasobe ዋሽኩኝ እንዴ የአማራ ልጆች እኔ አልዋሽም እኮ እውነቱን ኦሮሞ ሲናገር እውነቱን ይናገራል እውነቱን ተናግሮ ይሞታል እኔ ነኝ እኮ የጀግና ዘር ብታቁኝ እኮ እኔ ነኝ በአገሬ ላይ ቁጭ ብዬ ለሀገሬ የምናገር እኔ ነኝ እንጂ በአማራ በፊንፊኔ በአገሬ ላይ መተክ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ የምትል አማራ አንተ ጀግና ነህ እንዴ እኔ ጀግና ነኝ ጀግና ኦሮሞ ነኝ እኔ ነኝ አማራ ውስጥ ፊንፊኔ ውስጥ ሆኜ ዘረፍ አማራ ዘረፍ ሂድግብ ይያለው የምልክ እኔ ኦሮሞ ነኝ እንጂ አንተ አማራ መተክ ኦሮሚያ ክልል ላይ ዘረፍ አካኪ ዘረፍ ስላልከኝ እኔ አልዘረፍም አስዘርፈሃለሁ እንጂ አስለቃቅምሃለሁ እንጂ አልለቃቅምም እኔ ቁንጫ አይደለሁም ለማኝ አይደለሁም ከሁን በኋላ ኦሮሞ ሀገር ላይ ኦሮሞ መሬት ላይ ጎዳና ተዳዳሪ ብሎ የለም
ካሁን በኋላ እናንተ በቀን ትለምናላችሁ ማታ ትገልናላችሁ ቀን ለማኝ ማታ ልዩ ኃይል እንደ አገራችሁ ላይ የለመዳችሁት ልዩ ኃይል እሱ ናችሁ እናንተ ምን ታመጣላችሁ ምን ያመጣል የአማራ ህዝብ ምን ታመጣለኝ ምንም አታመጣም ኦሮሞ ስለሆንኩኝ እኮ ነው እንደዚህ የምናገረው ጸዳ ያልኩ ቀሬ ነኝ አዎ ቀሬ ነኝ ጀዋር ስለታሰረ ደግሞ አትደሰት ይወጣል ካለ ጀዋር ከእስር ቤት ካልወጣ ባንዲራክን ሂድ ስቀለው ሂድ ባንዲራክን የሚኒሊክን ባንዲራ ሂድ ጎንደር ላይ ስቀል ሂድ ጎጀም ላይ ስቀል ጎጀም ራሱ እኮ የኦሮሞ መሬት ነው እሱ ራሱ ገና እንወስዳለን ጎጀም ራሱ እኮ የራሳችን ነው ግን የኦሮሚያ ውስጥ እናጽዳ ብለን ነው እንጂ ገና ጎጀም ራሱ ሀገራችን ነች የኦሮሞ ሀገር እኮ ነው ይሄን ታውቃለህ በጊዜ ግባ ሰው መሬት ሳይጨርስብኝ ጎንደር ሰፊ ሀገር ነች እኔ አይቻለሁ ሂድ ግባ ጎንደር ላይ ግባና አላባህም የፈለከውን ነገር ጨርቃጨርቅህን እዛው ስቀለው አካኪ ዘረፍ በል እዛ ሂደት አካኪ ዘረፍ ብሎ የለም ኦሮሚያ ክልል ውስጥ አካኪ የሚዘርፈው ኦሮሚያ ክልል ውስጥ የለም ከውን በኋላ ቀሮ ወደ ኋላ አይመለስም ቀሮ ተነስተዋል ቀሮ የተነሳለት እያንዳንዱ ጭንቅላትን እያለ ነው የሚያስገባ ቀሮ ቢሞትም እኮ አልቅመን ታውቃለህ አይደል ዛሬ አንድ ቀሮ ከሞተ ዛሬውኑ 9 ይወለዳል 10 ይወለዳል 20 ይወለዳል 40 ይወለዳል 100 ሊወለድም ይችላል አይታወቅም ያላህ ነገር ይሄንን ታውቃለህ የአማራ ልጅ በሀገራችን ላይ መጥተህ ገላይ እንደምትለን ታውቃለህ ይሄንን ወቅ በደንብ አድርገህ የለም ጀዋር ይወጣል አይገደልም ጀዋርን የገደለ አማራ እስቲ ይዛን ቀን እኔ ልንገር እንኳን ጀዋር ሙቱ አይደለም ጀዋርን ለመግደል ካሰብ ካይምሮክ ውስጥ ካለ አውጣው ቶሎ ብለህ አውጣው ቀሮ ሳይዝክ ኦሮሞ ሳይዝክ ቶሎ አውጣው ያ ቀሮ ሳይዝክ ቀሮ ሳይገለብጥክ ቶሎ ብለህ ጀዋርን ይገለሉ የሚል አስተሳሰብ ካለክ አስተሳሰብህን አውጣው የለም ጀዋር አይገደልም ጀዋር ታሰረ አይደል ይወጣል ኦሮሞ ሂምባ ጀዋር ማነ ሂዳ ከሳ ጀዋር ኑፍ ገዲፋ ሂምባ ወሪ ቁንጨ ሲንቦ hangaafas አቲሞ ጀዋር ከንኬ harka አከነረቲ መርቴ ኦፊ ከቲ ዱቴ ኢሳ ኤጉ ቀብዳ ሲገለ ባፈቹ ሲሞ ይንቀብዳ አማራ ጀላ ጀዋሪን ባፈቹ ይንቀብደ isini gele amara jala wan barbade jedi wan fete jedi amara jala jawarin bafad wal nyaatimme akana bidena dabe at oromo qabdan bar lafa oromiya gutu qabdan bar yoji arsi kesa dadabde jimman ufte jirachu dende sa jimman kesa ho dabde harsi demte jirachu dende sa biyeket wala gandemu dende sa biyeket garu amari biyeken ki qabnan wallahi lafa sibusa sifita demte male abadan amari oromo dafin ciftu kana taw barati baye siniti erese jira namni na taftan rugana sa'e namni an hasa siniti erese ifama na godati wahin amara nan dende sisu wan tayfta sa hasa wahin amara malif bekta jawari malirati jibbu bekta anchi nan jedan intani gepont intani jarara deme sigale biya jarakes anchi nan jedan ifama kamera ne jala garagale anchi nan jedan jawar tu si erge nan jeda sigale jawar tu si erge biya kana keessatti ati onagi nu jesu dufte jawar no yela keshi nan jedani sigale oromo anchi onagi desh nan jedani anan rukutani ru alhamdulillah subo mamiti natu biya jara da ke lenji famera ko qab sigale biya kenya kerne do fani garu nutti zafanani akaki zarraf nun jedani nuti biya jara demne gafa tokko welifne bekna welu kenya kan oro afan oromosan welifne bekna oromiya agare jenne bekna biya jara ke sadakne kan jarri biya kenya ke sadufani akaki zarraf biya hallo zarraf ara zarraf gojam manade arade gondar manale wa ala እኛ ብለናል ኦሮሞ ምን አለ
አልሰጥም ሀገሬን የአባቴን ሀገር ይገደላለሁ እንጂ አልሰጥም ብለዋል። መልእክቴ ነው ይሄ። ጎጃምና ጎንደር ዋ ረዘረፍ ካለ ይሄ መልእክት ነው። ግን እኛም መልእክት እንልካለን ወደ ጎንደር። ኦሮሞ ምን አለ? ዋ አልሰጥም ሀገሬን የአባቴ ነገር አልሰጥህም ነፍጠኛ ቁጭ በል ብለዋል ኦሮሞ። ይሄ ነው መልእክቴ። የለም አካኪ ዘረፍ ብሎ የለም። አካኪ የምትዘርፈውን ሂዳ ትዝረፍ። ኦሮሞን አትዘርፍም ካሁን በኋላ። ወሪ አማራ እኛ አማራ ኑቲ አማራ ወጅኒን ተኮ አማራ እንጥቅና ማል የትግረ ትግሬትና እነሱ በርባዱ አፋንኪ ቀቢታ እንቤክቱ zippay kan si ama oromo ama qero sittimu galchite biyya kee keessa oromo tigre galchite miti kalas nama gale hintuqina nama si jala gale si sodate gale hintuqin kan si jala tayi akaki zarraf sinjed akaki zarraf anta akaki zarraf balaw akaki zarrafi akaki jaratu bekani garu nuta akaki beknu akaki jarasun wani namatti qaam qutta way fakkata wan ta'e isini sittika يفهم دغ ربي كاميرا نجلا غلبط اما كناف جوار كوتيف حدث نمني ندغ سه هجراتن انا مارا وجني جوارين هنجب امارا وجني دو جوار بربار دو ام بدمله نجيف تمله جوار ككو لبو كو سيفين دو اسيفين غور عملا اسرت نمني دفتي اسرنا كيسنا غوراتي مله ان اكاكي زرفين جدو امارا وجني سيغلا اورمو أنا مارا وجني جواري تندد وكاكي زرف جري أكاكي زرف بيا هلو زرف جدي بر وقرب بيكن جدي جراسون أنا نجو بواتو وانتي سامبيكو يا باتي أجر يميني لك أجر نوتي ما فين جدين كان قوتك إني ورد وما فين بونينو جراب أبا جفاري يو كان قريتش نياجي سيجي سجرنا اتفاقاته إمبير كمو مالي نمني أكوبة جديد أورو جمّة أكوبة جديد دي سمالي كان قريتش نياجي أمارنا اتفاقاته أبا جفار كان جيس يو أكاسي أكا جريت نوجرا يو بيكني أورمو والله وبالله نما شكي سيفتي أماري أنا ماري توسي منا كان كيس أنا وجن جراتي دو إم بحمله هنوجد منا كان كيس يو كان يسينو في الراديم سيسمالي وجنين تاين وجد hinga habaka wagame kafayya karanne nyaachifne maal jenne isa dhamne toffifne maal jenne caamma jara isa xiraasana ifinne itti qayyarre sigale caamma jarri kaawwatanii biyya amaaraati dhufan sana irraa baafne kan keenya kennineeti uffata keenya itti toffifne mee oromo wallahi dur erges jechuudha si waan si yaadachiisa namni finfinnee ki deemuu dhiiftan hin jirtan biyya keessan irraa amaara akkamitti sillaal ila dhugar biyooti hojii tokko qaxaramuu dhatte ani sinitti nima nan beekan howaa hunda iyyuu jechuudha yooti hojii qaxaramuu dhatte wayne እሷ ምንድነች ኦሮሞ ነች ኦሮሞን እኔ አልፈልግም ጀረን ሲገለ እኔ ኦሮሞን አልፈልግም ኦሮሞ ነች ኦሮሞኛ ኦሮሞ አማርኛ ትችይም ሲንጀደን አልችልም yooti ጀትማ yooti ኦሮሞ ፈንደንደሳ ሲንጀደን አማር ፈንደንደሳ አይደል አማር ፈንደንደወተ አንቺ ኦሮሞን ሽጂ እኔ ኦሮሞን አልቀጥርም ሲንጀደን እኛ ደግሞ አሁን ፊንፊኔ ላይ አማራን አንቀጥርም የለም የአማራ ልጆች ኦሮሚያ ውስጥ ፊንፊኔ ላይ ተቀጥራችሁ አትሰሩ የለም እኛ የቁንጨን ዘር አንቀጥርም እንሞታለን እንጂ እድሚካል እንሞታለን እንጂ የቁንጨን ዘር አንቀጥርም ከላስ አማሞ ጊዜን ኬኛ በሪ እድሚ ኬኛ በሪ ተጨፈራ والله ወብላህ ኬኛ በሪ እንከን ኑቲ ሰራተኛ አማራ እንቀጥራ ብየ ኬኛ ረት ፊንፊኔ ረት ጋዴንኩም በከይስ ዱፍቴ ቤክቱ ብየ ኬኛ ረት ዱፍቴ ጋላን እንጀቴ ነው አረብሲቲ የት ነው የምትሄዱት? አዲስ አበባ ለምን ለማረግ ለልመና ነው። ሰባተኛ እንዳለ አማራ ብቻ ሰባተኛ እንዳለ የአማራ ልጆች ብቻ ከጎዳና ተዳዳሪ የለም ከሁን በኋላ ኦሮሚያ ክልል ውስጥ ከሁን በኋላ ፊንፊኔ ላይ ጎዳና ተዳዳሪ ቢሊዮ የለም። እኛ እናስተዳድርም ከሁን በኋላ ማለት ቀን ለማኝ መስሎ ማታ ልዩ ኃይል ሆኖ ኦሮሞን የሚገልን አማራ አንፈልግም። ከኛ ስር የሚተዳደር አማራ ነው የምንፈልገው። እሱንም ከሆነ ከወደደ ከጠላ ደግሞ ይወዳላ ተጠርጎ ይወጣላ ሀገራችን ላይ እንዴ እሱ ምንድነው? አማራ ምንድነው? ቆይ
ዘረፍ አካካይ ዘረፍ የለም ኦሮሚያ ውስጥ አጫሉ ሞተ አይደለም خلاص ሞቷል ብዬን ሰልጠቱ خلاص ሞተ አጫሉ ሞቷል አጫሉ ሞተ እንጂ ከውስጥ ከዚህ ውስጥ የሞተ መሰለኝ እንዴ አጫሉ እዚህ ውስጥ እኮ ነው ያለው እንደኔ እኔ ነኝ እኮ እንደ አጫሉ አይነቱን የሚወልደው ተነስቼ እኔ እንደ አጫሉን አይቶን ሰባቱን መውለድ ይችላል ለዚህ ማለት ነው ጀዋር ስለታሰረ የምትደሰት አማራ ካለ እንካ የለም ታሰረ በአገሩ ላይ ተጎዳ በአገሩ ላይ ሞተን በአገሩ ላይ ገብቶ ካለ አይደል ጀግና ድሮም ይታሰራል ይሄንን ታውቃለህ ግን አካኪ ዘረፍ አካኪ ስማኝ ጀግና ድሮም ይታሰራል ጀግና ድሮም ይገደላል አካኪ ዘረፍ ስማኝ አዎ ለምን እኛ እንወጣም እንደ ተናግረን አይወጣልንም የለም ከሁን በኋላ ኦሮሞ አንድ ነው ከሁን በኋላ ኦሮሞ አንዱ ነው ጀዋርን ማውጣት ይኖርበታል ያ ኦልማን ኦሮሞ ተኮታይ ጀዋርን ባፈዱ ተኮታይ ጀዋር ከንኪ ባፈድ አማር ጀላ خلاص አሁን ከነጫላስ ንትናሰው ሼር ጎዳት ደበርሳፊ ወሊንጋ አማርና አፍጋ አማርና ፈደገፈቱ አፋን አማራ ግዜ ተኮተኩ ማኪ ያደገፈቱ ትቶላ አካኪን ያደገፈቱ ቢያ አካኪ መቃ አካኪ ዘረፊዳኒ ኦሮሚያ ፊጣን ኦሮሞ ተዳደቲ በር አካኪን ጀቹን እኮ አካኪ ዘረፍ ቢያለው ጀቹ ኦሮሞ ደቢስ ጀላ ነጀላ ሲንፊጣ ቢየከን ፈር ቢየከን ፍራድ ጀዳቲ በር ጉዳና ጎዳ ባየ ሲንታሳይ ገሩ ጀቹ ነምኒ ሆጎ አንዱበት ነት ቢልቢልታን isinim bulu malatti mu filaachi asin messengeran kan isaati kanatti bilbil amara natti fakkaata haadha kedhaqeetan dhukkee sirraa kaasa simbulo ku dhukkee sirraa kaasa male yo amara taateef takkatu dabine jala amara durom la oromo ሲያልፍ አይወድም አው ትግሬን እንወዳለን ኦሮሞ ትግሬን ይወዳል ለምን ኦሮሞ ቆሮ እኮ ነው አንተ ትግሬ ግባ ወደ ሀገር ወያኔ ግባ ሲለው ወያኔ ገባ አንተ አማራ ግባ ብትለው ግን እኔ አገሬ ኮነች እኮ ኦሮሚያ አይና አልወጣም ወይ ኢትዮጵያ አገሬ ኮነች የለም ትበላታለይ ምን ልስጥ እንዶ ሽልስጥ አፈር ብላ የለም ትግሬን እንወዳለን ትግሬ አይ ላቭ ዩ والله ይስጃለና ባዬ ትግሬ እኛ እንወዳቸዋለን ለምን መግባት ስለምታውቁ አገር ስላላችሁ አገር ያለው ሰው እኮ ይወደዳል ትግሬ በጣም ነው የምንወዳችሁ ትግሬ والله ወያኔ አንተ ወያኔ አይደለም ነክ ኡጋድ አበር ግባ ማለት ግባስ ኦሮሞ ግባ ስላለክ ብቻ ስለገባክ ኦሮሞ ስለአከበርክ በአገሩ ላይ ትወደዳለይ በኦሮሞ ዘንድ በቃ ኦሮሞ ግባ ስልክ ስለገበክ እንወዳቸዋለን የትግሬ ልጆች ትግሬ ወያኔ በጣም ነው የምንወዳችሁ በቃ እኛ ከናንተ ጋር ዘመድ ነን ለምን ግቡ እናንተ ግቡ ወያኔ ግባ ከሀገሬ ወያኔ ውጣ ከሀገሬ ኦሮሞ ስለው ሰምቶ ወጣ መግባት የማይችለው አገሩ ላይ መግባት የማይችል አማራ ነው እንጂ ትግሬ አኩማ ኦፊስ የቴበር ትግሬ እንገሊ ጀናን ገለ ቤክቲ ታይ ጀናን ታው ቤክቲ ሲገለ ሂም ቤክቲ ከቢያ ሲከንታኔ ቤክቲ በረታ አዳም ትግሬ አካኪ ዋን ቤክቱ በር አካኪ ሲንጀቹ መለ ዘረፍ ብያለሁ ጀቹ መለ ዋብራን ቤክቱ ከነመ ቤክቲ ከናፉ ኢትና ሙዳ ጀዋሪ ቆፈ ባዚ ኦሮሞ ተኮታይ ረቢ ፍረሱሊ ጀዲቲ ተኮታይ soda rahma yo qabattan tokko ta'a harsi dhiisa kullo jechuun dhiisa tokko ta'a yaa ijoollee jimma dhiisa gadaboo girrisaa jechuun dhiisa khalaas hamma booda walitti deebi'a si galee gaafa biyya kee qulqulleessitee kaate rakkoon qabu jaarsummaa yedduu kee deemee walitti si araarsa waan ta'eef ati fi oromoon yoo wal falatte oromoo yoo wal falatte yoo wal dhiis deebi'ee booha kan sijjeese bishaan keessa sigatu amaara malee kan simbonyi amaara malee oromoo yoo sidis ke deebi'ee sitti xaragee si booha si galee kanaaf ani hindinku hamma oromoon jimmaatiif oromoon arsii gaafa wallolan wallahi hamma kanatti hin dabalu maaliif beektanii maaliif
Oromoon fi Oromoo yoo wal rukute yoo wal ajjeese yoo wal fannis hin soba hamma yoo gaafa wal rabsitan walitti kolfaa al tokko garaa keessan keessa muraa taasifta maaf sobdan kanaaf gandummaa dhiisaati akka Jawaar keenya qofti nu bahaasaa Amara wajjin taatanii Jawaar hin jibbina Amara wajjin taatanii Oromoo wajjin ta'eeti Jawaar hin jibbira koon qabu sun Amara wajjin taatee qofa Jawaar hin jibbina Jawaar keessani bar Jawaar dhiiga keeti hin sobdani otoo kee Jawaar otoo kee dhukkubni isaa sun itti cimee rabbiin irraa fuudhu otoo ni kee waa ta'e hin sobdan wallahi hin boossan hin sobina soba sa'aatii namni fayyaadhaan jiru namatti sobuu dhiisaatii sa'aatii namni dhukkubsatee jiru namaa nahaati afaan tokko godhaati ila sifa galu paartii feete deeggar bilchiginnaas waan feete deeggara garuu jechuudha tokko ta'aati Jawaarin mana hidhaati baasaati Jawaarinis achitti yoo ni balleessaatti ma achitti walitti himaa malee Jawaarin gadi gootanii nama tokko olin qabina dhiisa wanta kana hin ta'u Oromoo dhugaa rabbii sinti moo ta'e hin ta'a Jawaarin qofa mana hidhaatti nu baasisiisa rakkoo hin qabu OMN rakkoo hin qabu inni miidiyaa isaa baheetuun banan garuu Amaaratu itti caffaraa jirti Amaaratu mana hidhaa geessaati Amaaratu firdi beetitti deddeebisaa jirti Amaaratu bakka inni ciisu geessitee ciibsaa jirti Amaaratu biddeena fuutee kennaatii jirti Amaaratu gadi baaftee ol galchaatti Oromoo yaa ijoollee Jimma keenya yaa ijoollee Harsii yaa ijoollee Wallaggaa yaa ijoollee Shawaa yaa ijoollee Walloo rabbiif rasuulii jedha yaa ijoollee Harargee yaa ijoollee Boorana rabbii jedha tokko ta'a mee kumatti walin baasina isin Oromoodha malee Amaara miti nama yedduu keessan hin galchina ama ilaal ati waan feete waliin jedha wal rabsa isin biyya keessan keessa taati waan barbaade waliin jedha wal rabsa sun rakkoo hin qabu walitti araaramtani garuu Amaara of hin dafarsiisin Oromoo Amaara of hin dafarsiisina Amaarri si waakeetii miti Amaarri si jeefti Amaarri si gorraati Amaarri eenyummaa kee hin beektu Amaarri biyya kee irratti akaakii zarrafte jetti zarraf biyyaallo akaakii zarrafaan teraase Amaara akkas jedhiitti itti deebisi maaf ati jagna miti ati dhiira miti Oromoo ati surreeffattee deemta miti akkuma isaa akkuma inni akaakii jedhu atis hin beekta aadaa qabda atis kan namaa olii qabda aadaa keetiin booni eenyummaa keetiin booni Oromummaa keetiin booni hin dhagahin jecha Amaaraan dhageesse Jawaariin hin jibbin hin sobdi Amaarri si fakkaattee hadda Jawaar Abiyyi jaallachuun fakkaattee Abiyyi Jawaariin karaarraa dabsitee kaatee bor Abiyyiidhuma karaarraa dabsiiti sitti nima yoo dhugaa haasa'u ta'e ilaali yoo Abiyyiin silxaanirraa bu'es yoo Jawaar dhuma dhiifamee achi tokko waa tokko keessaa hin dhabe du'aa nama hin kennina du'aa hin kennina sini galee maaliif beektani tokko ta'a tokkummaa bareeda yoo Jimmanii fi Arsii wal jaallatu akkam bareeda yoo Wallagganii fi Jimma wal jaallatu akkam bareeda gaafa isin immoo ila Amaara qofa afaan Amaaraatiin haasoftaanii waliin dhaggeessisina malee afaan keessaniin isa iyyuu eeggataa haasaa keessaan fa'i walii barreessaa dhukkee walirraa kaasa maaliif Amaara qofa of hin gammachiisina Amaarri waa keessanii miti Oromoo dhugaa rabbii ani isinitti hima Oromoo waliinay Harsii ormatti hin kennin Jimmaan ormatti hin kennin Wallaggaan ormatti hin kennin Walloo ormatti hin kennin bira dhaabbad ati eenyunni jedhiin maal taati jedhi gaafa Jimma miidhamu Jimma maal taati Jimma koo jedhi gaafa Arsii miidhamu Arsii koo maal taati gaafa Baalee miidhamu Baalee koo maal taati jedhi gaafa Wallagga miidhamu Wallagga irratti maaltu gahe eenyutu geessise kun eenyunni jedhi tokkummaa faarsi tokkummaan akkasiin bareeddi yoo hadha kaatee Harsii faarsitee Jimmaan gadi qabde yoo hadha kaatee Jimmaan faarsitee Harsii gadi qabde Wallaggaan faarsitee Baalee gadi qabde kun tokkummaadha Amaarri yedduu kee jirti bar ati nama yedduu kee jiru walii bar yaa Oromoo dhugaa rabbii sitti nima an Oromoo kamuu nan jaalladha Oromoo addunyaa kanarra jiru dhiiga kooti nan jaalladha ormatti hin kennu yoo dhugaa haasa'u ta'e an ormatti eenyuun hin kennu ofii kooti woon haaseen bahu kan hin deeggaru jedhe nan naasisa maal ta'e namni sun achi na jechisiisa keessa kooti Jawaar ko maalirra jira hadda yoo rafee ka'e ganama subii Facebook akkuma du'a hacaaluu dhagee nan hawaan ta'eef hammas Facebook irra galeetiin ilaala Facebookin nagaadha hadha irraa dhiisee dafee baheetiin hojii godha dhugaa rabbii sittan hima angaafa rafiitii irraa ka'u otoo algaa koo hin hafatin Facebook irra galeetan nageenya dhaggeeffadha hin danda'u waan wanti tokko
waa'ee Jawaar immoo dhagahuu hin danda'u yoo du'a ta'e malee yoo du'a naaf ta'e malee dhugaa rabbii yoo fiduu ta'e malee miidhama Jawaar anaaf naaf gaarii miti akka kootti yoo dhugaa haasa'uu ta'e abiyyiin dhumti maqaa oromummaa himate miti yoo namni oromoon isa jalatti du'ee yoo oromoon nama isa jalatti miidhame inni ofumaa isaatti gadhiisee bakka du'an barbaadu fila dhugaa haasa'uu ta'e du'an barbaaduuf garuu oromoo akka inni miidhumoo hin barbaadu ammas du'ammoo hin fedhuuf kanaaf jennaan Jawaar keessan qofa baafadha Jawaariif booha Jawaariif sagalee ta'a iyya yaa ijoollee Jimmaa wal keessa jirtanii sobina hin sobin harsiin illee Jimmaan fuutanii jirtan hin sobina nan dhagaha gurraan harsiin Jimmaan fuutee jirta Jimmallee harsii fuudhee jira maal yoo wal fuutaniis waliin sobina somna jaal hin sobina ETV qofarratti hin sobina dhugaa dubbadha dhugaadhaaf du'a nama isin jala jiru Oromoo Jimmaati namni isin